Kabajamtoota daawwattoota keenyatii fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu. Har'as jijjiirraa tartiiba qubee afaan Oromoo ilaalchisee keessummoota qabannee dhiyaannirra. Egaa tibbana akkuma hordofaa turtanitti hirmaannaa USAID'n jijjiirraa tartiiba qubee afaan Oromoo keessatti godhaa jiru karaa embaasii Ameerikaa Finfinnee jiraatuun ibsi kennamee ture. Gama biraatiin immoo qondaaltonni OPDO karaa kan biiroo barnoota Oromiyaas dhimma kana ibsuudhaa fi muddamaa turani. Dhimmoota kanneeniif kan biroo ilaalchisee keessummoota sadiin affeeree jira. Isaanis Dr. Amanu'eel Aagaa, Obbo Jawaar Mohaammadii fi Obbo Lalisaa Hiikatii. Isin sadanuu baga nagaan dhuftan jedhee sududaan gara gaaffii kootittan deebi'a. Egaa akkuma tibbana quba qabdanii embaasiin Ameerikaa kan Finfinnee jiru hirmaannaa USAID kan ilaalchisee deebii kennaa ture. Mee deebiin achi kennamaa ture keessattuu jijjiirama tartiiba qubee afaan Oromoo ilaalchisee ammam quubsadha Dr. Amanu'eel? Tolee, duraan dursee maqaa koorraan jalqaba. Amaanu'eel Manaan jedha. Doktara kana dhiisaati. Barataan jira an xumurre. Isatti dabalee gara deebii embasiin Ameerikaa USAID warri bakka bu'an dhimma kanarratti deebii isaan kennaa turanii uummati gaafataa ture. Akka lama ilaaluu dandeenya tokkoffaa uummati hedduun kan dhimma kanarratti hirmaachuu qabu uummata Oromooti. Uummati Oromoo hamma hagamtu afaan Ingilizii beeka jennee yaaduun gaariidha. Kuni nama hedduudhaaf gaaffii deebisuuf utuu hin ta'in namootuma warra gaaffii kaasuu danda'an nama muraasaaf deebii kennuudhaaf dhiyaachuu isaaniiti. Isatti dabalee immoo deebiimti isaan kennan kun mataasaa kan biiroonni barnoota Oromiyaa namooti yeroo darban televizyiinii Oromiyaatiin ba'anii ibsa kennanii wajjin wal fakkaata. Tokko yoo ilaallee qubeen kun akka dagatame keessaa hafetti deebii kennu fuulli qubee kana qabu gara jalqabaa keessaa hafuunsaa dogoggoraanii kanaafi wajjin dubbannee irraa itti deebisiisna jedhaniiti kan isaan dubbatanii. Kun akka isaan qophii hin qabne jalqabumasaa agarsiisa jechuudha. Lammata immoo deemsa kana keessatti hojiimti isaaniiyyuu hojiin jara kanaa maali kan jedhudha. Jechuun maaliif bakka bu'iinsa naannoo Oromiyaa fudhatu? Isaanoo dhaabbata gargaarsaati. Dhaabbata gargaarsaa eega ta'anii horii fidatanii dhufaniiru. Horii kana biiroo kanaa kennuu yookaan immoo mootummaa naannoo Oromiyaati kennuu yookiin mootummaa Oromiyaati Itoophiyaati kennuu alatti dhimma imaammataa keessa wanti isaan galchuyyuu hin jiru ture. Gara deebii isaaniitti gaafa deebinu egaa tokko deebiin isaan kennani biyya Ameerikaa keessaa akkasitti ittiin baratamaa. Kanaaf prodaktiiviidha metodiin kun yookaan immoo akkaataan kun jedhaniiti kan isaan dubbatanii. Prodaktiivitii waan kanaa yoo ilaallee kan isaan kompeeri gochaa jiran as keessatti afaan Ingilizii fi afaan Oromoo walitti dorgomsiisaa jiru. Tokko afaan Ingilizii namni tokko kompetent ispeelarii ta'ee yookaan immoo barreessuu fi yoo xiqqaate waggaa torba akka barachuu on average barachuu qabu qorannoon agarsiisa. Afaan Oromoo garuu rakkina hanga kana qabu miti. Afaan baay'ee salphaatti baratamuu danda'u, qubeensaa baay'ee salphaatti barreeffamuu kan danda'udha. Ijoolleen waggaa tokko lama keessatti kan barreessuu dandeessu jechuudha. Kun akka dudduubee dubbii kanaatti haa qabamuuti. Kana keessatti egaa kan isaan dubbatan meetodiin kun biyya Ameerikaa keessatti bal'inaan itti dhimma ba'amaa jira jedhan. Tokkoffaa bal'inaan dhimma itti ba'amaa hin jiru. Kun piraayivet iskuulii tokko tokko keessatti hin argama. Tarii ordarii qubee kanaa olii gadi rukutanii barsiisuun fa'a lafa lafatti jirata. Haa ta'uuti qubeen afaan Ingilizii ABCD ordarii isaa hin geeddarre jirru kun. ABCD kuma jirutti ta'eetu meetodii ittiin barsiisanii jijjiirratanii jechuudha. Kana keessatti kitaabni alfabeetii ittiin ijoollee barsiisanii ABCD ordarii masanaan qabatee dhiyaata. Wanti ijoolleen ittiin tattabattu ittiin qubeerraa barachuudhaaf wanti isheen kennamuuf wanti bitamuuf illee ordarii masanaan ABCD qabatee dhuma deema malee akka isa kan keenyaa kana olii gadi warra kutaa miti. Kanaaf deebii isaan kennaa jiran kun deebii quubsaa miti. Kallattiidhaanis wanti isaan gochaa jiran akkuma ekspertooti biiroo barnoota Oromiyaa yeroo darbe gaaffii kanaaf deebii quubsaa hin kennine isaanis isumarra deebi'anii gochaa jiru.
ittiin uummata afaan fageessuuf waan godhamaa jiruudha malee wanti kun deebii kallattiidhaan gaaffii namni gaafatuuf deebii kennamaa jiru miti jechuudha. Gaariidha mee gaaffiidhuma kana cimsuudhaaf lalisaa egaa isin warra jaatanii guddaa kan qubee afaan Oromoo irratti hojjetu keessaa tokko dhimma kanas hordofaa turte jedheen abdadhaa. Mee deebiin gama dheengadda gara embaasitiin kennamaa ture suni ammam quubsadha. Kanuma waljii wal qabsiiftee kaarikilamii biyya tokkoo keessatti dhaabni biraa harka galfachuu danda'a. Dhimmoota biroo siin kaafnaa mee kanarratti yaada kenna. Galatoomidha jenne akkuma Amaanu'eel jedhe tokkoffaa dhimmi kun dhimmuma imbasii Ameerikaa gashiyyuu miti. Imbasiin Ameerikaa bakka bu'aa Ameerikaatii fi hojii kan biraadha malee imaammata biyya tokkoo keessa galee waanuma kana laaquun isaanii yoo tokkoffaa sirrii miti. Inni lammataa immoo kijiba isa walii galanii kijiban fakkeenyaa fi biiroon barnoota Oromiyaa ekskiyuuzii maalii dhiyeessina waan dhufaa jiru kanaaf yookaan jijjiirama geenye kanaaf isa jedhu. Jalqaba sooftiweeriyaan dhufanii sooftiweeriin sun kijiba akka ta'e baranii kijiba sooftiweerii Oromiyaa kanas Ameerikaanis duukaadhuma buuteetu kijiba kana deeggaraa jirti kijiba miti lakkii kana godhaniiru jette. Garuu gaaffiin immoo deebisnee nuti gaafannee okay isarratti hundooftanii hojjettan sana meeshaa dhiyeessan naannoo isaas achumaan badanii jechuudha. Ajandaa cimaansaa akka dudduubaan jiru kun ifaaf ifa nama hundumaatiif waan galuudha. Irra deebi'ee immoo qorannoodhuma kanayyuu kan geggeesse USAID dha. USAID'n ofii isaatii maaliif ba'ee hin dubbatin? Maaliifitu deebi'ee ekspireenii godhin uummataaf? Kan Ameerikaan imbasii kana maalumatu galche? Maalumatu dudduubaan iyyuu jiraa? Eenyutu puushii godhaa jiraa? Isa jedhuudha. Ogeessonni Oromiyaa, biiroo barnoota Oromiyaa keessaa akkasumas immoo warri xiinqoqaa keessa jiru hirmaataniiru. Warri hirmaatan isaan ta'an dhiyeessan hundumtuu nama afaan Oromoo iyyuu hin beekneedha. Ogummaa lingwistii ta'uu danda'u kara biraadhaanii garuu kan afaan Oromoo laalchisee waanuma keessaa qaban iyyuu miti. So kunis OPDO'n akka gama keenyaatti tifoozoo kan biraa argatte amma kunuun Ameerikaan imbasiin jooyinii isaan gootee dhimma kana kijiba uummatii argu ijaan argu namoota ijoollemti daa'ima elementarii iskuuliillee akkasittiin irraa baruu dandeessu duukaa deemanii kijibaa jiru jechuudha. Kuni akka dhaamsa cimaa dudduubaa qabuutti ilaalla malee akka saayintifikaalii sappoortii ta'es miti meebii wanti isaan hojjetan kun Ameerikaa keessatti hojjechuu danda'a. Akkuma Amaanu'eel jedhe Ameerikaa keessatti ijoolleen utuu kutaa tokko hin galiin waan mana barumsaa iyyuu fixxee galti ABC fixxee galti irra deebi'anii isa barsiisonni iyyuu hin barbaachisu. Ijoolleen kan walii biyyuu bakkatti baratte utuu kutaa tokko hin galiin waan hundumaa fixanii galu. Garuu ijoolleen Oromoo immoo kutaama tokko sana iyyuu gaafa seentu amaala akka isheen fakkaattu kan hin beekne baay'eedha. Takka filala sana kan ijaa'ee agarra jechuudha. Ijoollee kana egaa tartiiba qubee aabaa caalaa kana dhiisanii laarraa gaafa jalqaban ijoolleen kun maal habarattu laaluma irraa taatee yoochi deemti malee seenii waanuma irraa barattu iyyuu hin qabdu jechuudha. Kana difendii gochuun isaanii dhugaa waan nama gaddisiisuudha. Kan illee dudduubaan qoratamuu qaba akka gaariitti jenna. Mee otoon gara Jawaar Mahammaditti hin darbin dhaggeeffattoota keenyas waa hubachiisuun barbaada. Sana dura Dooktar naan hin jedhin jedhee Amaanu'eel. Mee daawwattoonni keenyas akka kanarratti hirmaatanii keessumaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kara bilbilaatiin hirmaachuu dandeessu bilbilli keenya banaadha. Itichaa guddataa gama sanaan yaada keessan fuudhuudhaa qophaa'ee jira. Gama kiyyaanis anas haa ta'u waayillan koo immoo yaada keessan karaa feesbuukii warri nu barreessuu barbaaddaniif karaa sanaan hin fudhanna. Yaada keessan gaggabaabsitanii yoo nu kennitan hin filanna. Mee otoon Jawaaritti hin darbin Amaanu'eel riisarchii isin gootan yookiin qorannoo isin gootan sanaa fi deebiin dheengadda karaa embaasitiin kenname sana qabatamaatti mee deebii keessan gaaffii sanaaf deebii kenneeraa sin amansiiseraa riisarchii keessan yookiin qorannoo keessan sana wajjin maal fakkaata akka daawwattoonni keenya sirriitti hubataniif? Tole dajana galatoomii gaaffiin kun jalqabuma isaa gaafa wanti kun akkamittiin hojjetame yookaan immoo maal fakkaata isa jedhu ranii gochuudhaaf kan yaalii goone malee tokko legitimeetii miti wantuma sana hojjechuun iyyuu barbaachisaan ture. Maaliif yoo jenne jalqabuma isaayyuu jarri kun rakkina waan hin taane adireesii gochaa jiru. Qorannoon USAID kan inni agarsiisu ijoolleen Oromoo qubeedhaa fi kaarakterii yookaan immoo qubeedhaa fi saawundii sagalee fi qubee addaan baaftee yookaan immoo maachii gochuu hin dandeessi isa jedhu agarsiisanii lafa kaa'anii jiru jechuudha.
kubeng a sagale kama kaba kabu kubeng ba kanakana adamba sani beku jollen oromo kan jiru kan sala fakan rakina in kabdu jollen amma kutasa ditti kan jirtu jeran illa fakan akkar knatwan san dubatan ijollen barre faman era to kokesa diga argachu hindande sura ko kabdiet reading comprehension ida chura gafingu ga rakon kun kan sala fakani tanaf isa in kan address the town to kan to community to kan Oye in sabar balu jorlen attamit barre fomto ko kesa dika argatti sejedu sana male kube dafi sagale jorlen kuni walit from sudat abde wanti jeru njuru gati tefi rakina kube tijerani kube tukun barbaach sain turre ega wanu alle fi you want ni gochu yalle utuma ta e yu kuben kun orderi kanan hindufa jennet kanu software test tiget kanu ise nechu jechota gara milioni shaniti diatani kallati addadati funana mani kan imma brati fitfayedamu lafa qamnu isarani gorani to expertoni kenya kana fakkata jerani tin gadiban atau diga ojin kenya kunimo matuma sati ni yu wan sun legitimizei goda gatite orderin amma fakkenya fi isasanka ansanara adda hatau yu male inni kan kenya kunisi orderi kube akka jurutti aba caada hamma zat mitikanani kaw malifi jirera imi software kana rani go chu barbaaj sufi yu hinture garu utuma ta e mal fakkata isa jeru kanu yo tetchu kana nu legitimate da jachan jiru research ni jel kaba matansa inisan ittin gadi ban sun matansa legitimate miti isa testi go chu ni sun barbaaj su rakina miti rakini kubey rakke kubey fi sagale addan basu jollen hindaddamne gedide iwan kan la fakanati kaabnu finjuroju kanaf kuben orderi masanan tae rakko ijollen dubbifte wa hubachu dadabu yokanmo hikarra argachu dadabu tif mala kan tun ettore wan bratore anyway kanu aske setti gone utuma tae yu akas fakkata kanafi debi san kenalis mal jeda kan gesani orderi sanami tijera orderi sanan gelle kan kesani siyo aba caada san la fatworu kute kaba wan jeru Ukuma, wale line itu kok kes argumenting kun, kalau tiap itu kok argumenting kur kan ni juru karena afi nusi, tuh teh you karena tak ada malah, akas hatau anjuru macam kan, kan ni fonega di bawah, karena ane cut, karena kesat tu anjuru argue on strongly akka jatani gudda fanu romotisi, akka nama umfatisi anjuru hidupan nu, koran non USAID arganno ini lafakai. Rakko tartiba kubeti jijirutin furmata argatumiti. Rakko nkuni kulkullina barnotati hojinka walkabateda. Kulkullina barnotasana kan furmata itibarbachun dandamu kan latti gara garatin lafakaunin dandama. Kesuma wantisan tokola masadiyeda ni lafakaani. Fakenya vi dare kesati jolene ba yechulen kasne. Garura kinisu ninjira meshan barnotagan abamu basisan lenjiga adabu kana kana. Kan sala fakan isa kana fi qarshi USAID fi de kana rat investi godani mesha fakenya mesha barnota mesha de garsa barnota biturin danda it dabale kitabu wolin gau jollen kun kitaba shanshan jaajan kitabu to kufrat jolle kana af kitabu masadurisa na duplicate godani isuma achumatte formata bar gochu fi nin danda amature isa radar bani kube tutukuni imma curriculumi oromiyati wajinin wan isan Furatani achas ban wan duduba cover tite wan okata tu jiramale ugadu matti kulkulina barnota kana malaba yokanimmo malada uraftun tain kulkulina barnota kana akasuma simmo fala barbadu miti kan zango chajirani echura isakan political analysis and jawari fanni sasati kanati curriculum intoko dimma siyasat curriculum in mesha tinama adjesani dasi mesha tinama karani das Umat itu kok, ajaru fete karikulum isa jevnan, acuman labat itu kok kan generation itu kok balik sedeju. Karena askesati delegasan delegajaran kuni, wan itisangga haji sura, Oromian harka kesa wan kabumfakar, karena kesat. Oromian marginalized tae, expertot sa marginalized tani, imma kana nama berat handili gocha jira akan nutumurulat tutiju. Terbalu denda, karena ramuan nipsu denda, kalau ti siasati mal akan difakat cudan dok.
Gaariidha Jawaar, bifa siyaasaatiinis egaa akka ta'e ibsitu. Kan biraa embaasiin Ameerikaa waanuma namoonni wayyaanee jedhan sana yeroo jedhu mul'ata. Mala barnootaati malee qubeen hin jijjiiramne kan jedhudha. Akka websaayitii isaaniirraa arginu irratti iyyuu yaada dogoggoraadha, hubannoo dhaboorraan wanta akkasii ka'a kan jedhudha. Gama kiyyaan kan Jawaar gaafadhu. Embaasiin Ameerikaa kallattiidhaan ba'ee dhimma akkanaa irratti odeeffannoo kennuudhaaf akka siyaasaatti mirga qaba akkamitti ilaalta? Sanii barka nama ajaa'ibu! Embaasiin Ameerikaa yeroo baay'ee hedduu keerful, hedduu of eeggannoo gonu. Dhimma wal dhiddee keessaa internal controversy irratti yaada hin kennatanii. Dhimma keessattuu dhimma imaammata barnootaa dhimma hajaa alaatiin wal qabatu miti. Waan embaasii ilaallatu gonkumaa hin qabu. Arra dhiisati bara deengaddaa yeroo jeequmsi guddaan akkasii godhamaa ture san keessatti rakkoon guddaan ture san keessatti yeroo dantaan isaanii guddaan dantaan isaanii Ameerikaan Itoophiyaa irraa qabdu dantaa nageenyaa dantaa seekiyuritiiti dantaa biraati miti. Yeroo seekiyuritiin biyya sanii rakkoo guddaa keessa galesanitti iyyuu ibsa baay'ee gabaabaa ji'a 3-4 turaniiti kan kennaa turan. Amma dubbiin kun ka'ee 7 tokko keessatti osoo infaakt mootummaan naannoo Oromiyaatu ifatti ibsan kenne. Miidiyaa irratti dhiyaatanii deebii tokko kennan malee odoo ibsii sirriin hin kennamin. Mootummaan federaalaa waan takka osoo hin dubbatin embaasiin kallattiidhaan uummata addunyaarra jiru engage godhee dhiyeessuun suni it was unusual. Waan hin mul'anne waan hedduun nu gargaare. Godhuun isaanii sun waan ajaa'ibaati. Dubbachuun isaanii garuu hiree baay'ee nu agarsiise. Wantoota shakkaa turre. Ani infaakt mormaatiin ture ijoollee lalisaafaa wajjin embaasiin Ameerikaa waan akkanaan godhu warrumoo piriyooti boorre wayyaane kanatu ganzabarraa nyaatee doon gorsiisefaa jennee haasayaa turre. This incredible maaliif akkas kan jechaa ture garuu amma kan agarre maali tokko embaasiin Ameerikaa adda durummaadhaan propagandaa kana oofu irratti hirmaachuun isaa kasii agarsiisu maali waan kana keessatti adda durummaadhaan hirmaachaa akka turan kasii agarsiisu. Adda durummaadhaan kan hirmaachaa turan. Dantaa guddaa akka keessaa qaban kan si agarsiisu. Mind you, embaasii Itoophiyaatii miti kan waan kana hojjete. Embaasii Ameerikaatii miti kan kana hojjete. USAID dha. USAID fi embaasiin qaama Ameerikaa lama. USAID qaama gargaarsaa Ameerikaati. Embaasiin Ameerikaa ammoo imaammataaf ejjennoo mootummaa Ameerikaa kan mul'isudha. Embaasiin kana keessatti hirmaachuun kan si agarsiisu murtiin qubee irratti godhame murtii imaammata barnootaa kan taane. Murtii siyaasaa akka ta'e akeeka. Gama siyaasaatiin maaltu hojjetame? Dubbii sana nuyi nuumaa waan qubee qofa seenee laalaa turre. Akkuma isaan dubbataniin, akkuma warri opiniyoonlee dubbateen, akkuma embaasiin dubbateen kalee deengadda sa'aatii 24 kana keessatti wanti ifa nuu gale baay'ee jira. Maali wanti ifa nuu gale? Tokko heera mootummaa diigamuu isaati. Walabummaan Itoophiyaa akka biyyatti qabdus diigamuu isaati kan agarsiisu. Heera mootummaa Itoophiyaa keessatti barnoonni keessattuu barnoonni sadarkaa duraa primary education aangoo kan irratti qabu imaammata baasu imaammata san hojiitti hiiku kan aangoo irratti qabu mootummaalee naannooti. Barnoota Oromiyaa kan aangoo irratti qabu mootummaa naannoo Oromiyaati. Kan Somaalee kan irratti qabu mootummaa naannoo Somaaleeti. Kan Amaaraa kan aangoo irratti qabu mootummaa naannoo Amaaraati. Kan Tigraayis akkasitti. Kanaaf ragaa yookaan barbaaddan taate kitaaba tokko hanga 8 guututti kan baasu biiroo barnoota Oromiyaati yookiin biiroo barnoota naannoo Amaaraati. Ministirii kutaa 8 kan kennu eenyu? Mootummaa federaalaatiin kan baasu, kan qoru, kan ijoollee kennu. Kutaa tokko hanga 8 guututti barnoota naannoodhaati. Kutaa 9 hanga 12 is a shared waloodhaan. Imaammata kan baasu mootummaa federaalaati. Kan hojiitti barsiisoo qaxaree maal godhee hojiitti hiiku mootummaa naannooti. Tertiary education barnoonni sadarkaa sadaffaa garuu kan mootummaa federaalaati. Amma state university waan adda addaa banuu eegalan malee. Elementary school barnoonni sadarkaa garuu exclusively kan mootummaa naannoo Oromiyaati kan mootummaa naannoodhaati. Kuni diigamuu lafarratti firfirfamuu isaati agarra. Kitaaba kana. Kaarikulamiidha kan jijjiirame kitaaba qofaan miti. Kaarikulamiin kutaa tokko hanga 8 barnoota hundaan jijjiirame. Kana namni keenya hubatu. Keessa deemnee yeroo arganne kitaabilee hunda laaluudhaaf malee guddi baay'eetu as ba'u ta'a jechuudha. Kaarikulamiin afaanirraa kaasii hanga herreegaatti guutuutti jijjiiramee jira. Jijjiirraa kana keessatti biiroon barnoota Oromiyaa akka biirootti hin hirmaanne. Kan mallaqa fide
USAID da kan qoranno ga gesse garu USAID miti hinkiji be embassy kales jira qoranno sene kan qoranno ga gesse gama tokkoni RTI warajadamu gara kanimmo SIL warajadamu jarmota dunyarat be kaman USAID qoratoda kenyatu gode reskiji be qoratoda sane ngan gode USAID qoratoda biyala fide qoracci se biye kessa mo namota dun fadan katare. It's very important biro banoto romatimit namota exportoda jere yadu dun fadan katare biro ministry parnota Ethiopia wajin taanit kitabaran ko pesa kana godu isaniti icciti dage nyemit kan sinetti majuro kitaba bana lala kitaba kana kan ko pesa biro ministry barnota Ethiopia ti USAID da badagar garsa America wajin ta udan jeda biro barnota romea kesa injir blank yana sirre sudan dani biro barnota romea kesa dame onna fi qoppi kitabile barnota tujir kawan kan hunde hojjetu kan seeran dabbate yechu damen kun askeset magare san damne inirmanes biro barnota romea kan hirmachu egale kanalle qoranno le mamattan fabani amalle website isani USAID case jiranir argulane set biro barnota romea kan hirmachu egale erga imamanni kun bahe boda shakallida dura expertota namota kuda sadi barn bakka daddati wolti amani mal sirti fakkate reka retti mari achisa san boda barsisonni romea mo kan retti hirmadan mari da fimiti kan retti tola bari solle insoba tola maramelle insoba kan retti hirmadan barsisonni romea lenjida lenji yachu malakate bisanitin beitan imamanni to kokopaye duhe akata imamanni sun hojire to olutti lenji kenne tamale gafi kasu jijjiru yanni ke infudatamu yachu. This is not a consultation meeting, discussion meeting kan umami training yachu manualin kopaye manuali sana kana ojit hiktu rati kare tirmatu kana yachu mali shiri gudan embassy America TV Ministry of Education Ethiopia wajin tawdan afan oromo qorratto sontain barnota oromia tirati akka hojjetame ragadan kales kanu agar sisani amma gaba Facebook qofano sontain amma strategy basani warra oromiatis propaganda makale joleno pidiwa sani sisani katti kenna ture fakeyato korefu breyanki ya kasani ture malgeran kuben abacha da karra sila listing sasun pejin takittin fuli takittin karra hafte fi tola bari so malgeran inir rampatame nagasa gurbanja dan emmo mari annetuma kitabu wan baaye balqate dirambne imagine kitabu baayete peji takatte dabaluni peji tak fuula takatte dabaluni kitabu san akmale furdisa agarte jarla ma yaad woldo haase worre bari ma kadubbi kana murte segaru worra america worra embassy akate worra usa area akate malin beita barresama arra ganama kana kaani mal jedani biiron barnoto oromia fuula takitti akatte dabalu mata sadano takatte dabalu aman si isne rayra they have agreed jada aman aniru wali galle rayra kun kasi agar sis wali galatti motumman biya ala tok imammata barnota biya tokko keessat sene borchu gochu nanousa hammam tokko kajiru sanchala garu amma barsoni bai era kadu batay ran grafu duraga kitabo sirritlalle sirritl karadu baju benenyur kitabilen afan oromo ko fason dein afan inglisi ko fason dein afanon barnonne adda hundi isatiyu oromia hindaw jada malif nanja sababni primary education barnonne sadarka dura sadarka nanot kenamu imammat wali gala biyatin qabdu akkanan notitti akademanif barnonne sadarka dura ak oromen famu oromia akata ufi afan oromo din baratamu qofamiti fakenyo ga kenamu anano ga kenamu godinne ga kenamu biyo ga kenamu oromia tu kenamu fakenyo ga kenamu max kan dia tu odun duri kan dia tu kan oromia kesai barnota hunda kesat kana hunda kesa elmani kesa dawam sisan jechu kanavi wanni warre embassy goda jiranis wanni san dubata jiranis wanni goda majrus wali galat wanni sagar sisu conspiracy guddan shirri guddan dimma kana duba akajiru shira kana mo wan be kanif akamale rifatani kesattu motumman asi kaisani ka america kun akkan dagenyef warri achi jirusun baaye battisa akajiran media le addadda fakenya media len adunya akawan kana ngaba afne dibba gudda goda jiran waan kana ratta akade majiran kana argajiru dajani lalisa me
Ibsuma embassy kenne kanarratti USAID ma wajji waligaludani waato kotu jira mala barnotati male tartibni qube hinjijiramne kanjedu tu jira kitabni sunis kan qopaye bifasanani kanjedu ega yanne adada kesetu kara Facebook itin ammalena nebra gahajiru ejollen oromo elman qonna ambulati jollete fkatte bulati oto qube imbarati manatti barachu da fiyale material hinjiru warrum tisani tu warram baraneda kana fi qube ne oto qube imbarsisin mala barnotan nijedu suni me yatemtilaltan galato mi da jene akuma majedame jawar lafa kaira kuni political decision da male ijolle da fiyadani yo kanin mo barnota kan improve ko tira fakan tane be kama malif yo jene RTI nationally kuni fi USAID kuni study koranno sanga gesani oromo ke satimiti afan oromo akuma Manuel jede qube rakina qube dubisu inqabdi jolle baaye salba de barsisu fi salba baracchu fi salba seera qab buda lafa jaba kan ko ma jete barsisu wal wanti kan brake sen jiru isuma jarraje jabe sare jarri kuni qoranno America ke satti ges gaggesan qoranno aw Europe ke satti gaggesan itu fidani achratti kaaw war badal tokofa wandi hande ban fatani ran fannu miti beko ijollen percenti torba ta masaddetam maybe sagal tamar yu kan taw dadan ta kaatu kube jaar gin kutato kan kan iselani wa is hera mal tarakki tera ma jetti barsi akal wati namo yote se yaade namumti sar kabar no sanayu hin qamne utu qube dubisum barsisin utu tartiba qube da hin barsisin utu malak santa di barsin bal jetti tu sera afani barsist kala wal dalani mit jergun tokofa bu awali e sargatu warrumti beta biye kenya keza corruption in beka wantu dubtu hori male inta wantu dubtu hori male jetu kumbri mili enemy katru fe milieni me katru fe gafa jennu warrum di hojje toti embassy america ke sa kuma tan sayu acci di america sa nya tudan ku wan ka da mutu namni wa ke sa in kamde ame embassy na america kun dugu batu gargar sa de mutu tai ummata gafa ce sti yero sana tese ku to kan implementing golin dur scholar ut adda adda me fida in gafanna university ke sa fida independent investigation goda je te in gafa durte garu wa ci wa dudu banjira yo kan political ya kuma jenne i jolle ma generation kana dom su yo ta yala yo kamo kuma she wa ko tibara ni wa ko tingal de guru ala yota yala wa no tinu tira fa ni jiru gama kenya kan no tidallu kuni designi mata e itiqopani motuma ormiya de tu mari sisin kan godani ya kana bohar ka gutta kan ke sa kam debi asra arginu kana motuma ruma america motuma miti war embassy america kana ke sa galani hojitani de jiru kana bi akuma jawara majele kun political message du duba kaba am sakan bra du duba kaba strategy sa di kan wogga era ti kan ba miti quiet ni wogga sa di gudu kan ojital amma debi kale sa debi san ke satti e sa da ge san sirre fi kun wogga la maf de ma tur male amma miti isajiru gafa san debi san ne motu bai za ti da ti debi san turani nuti amma da ge nye wanti ti opake sa undum tu oksara isinum tille ma ba ke bas ne isin ma wan kana public ki duri yu hin gone sa jabi sa ru matu gargal cha turan jeju kana fi hoji jara kana hoji motumma Ethiopia doksaran hojette wanbar badde fudene maratte fetu Americanis motumma na America kana de caljede ta ilalun sayu wanuma baaye na magaddisu sta yargine yettu of ma Kenya yu biji democratic hamma de gesu gafa bi ummata korrati hojinte se kanu mo ogeso ta afani ti worra afani cha hojinta ani kritri gesa go atakaru gesa garani wanna magalu muti kun wanwa brajira mando oromo bakkajir hundumati kana kasetti yadu kabanjeta Garrett, me Obama Manuel why USAID kana sirritti ibsu dafi addan bafachu fi malini kitaba qobe afan oromo kanatti kamattan sa jiru gasani attamitti amne biya ala tokko kan mitmotumma kan gargar sa dufe sanin biro oromia bakkawe kitaba mattan suda akkamitti dande kuni malifi lammatammo barnota oromiyaatti sila abbaan eenyu akkam malaallutti anin beeku waan sin jettani waan abbaa qabu fakkaatu kanaaf abbaan eenyu mee kitaaba attamitti bakka bu'ee maxxansuu danda'e kun attamitti ilaalama tole galatoomidha jalqabu masaayyuu maandeetii oromiyaa yookaan immoo dhimma oromiyaa keessa galuun kun kan barbaachisee fi imaammataa gara gadiitti
to komsa deti tak majua dubate kani mandeti oromia kan ture arkabasu da fi kan lati da rage sagala ga tide nama sadafa akka USAID kana fidatani du futu rae gam mani fi walda gar akka da bata gargara sati da bati gargara sakun mo brief da te du fe brisa kana fu munu gargara jira jere ummati si motuman nanno oromia skalati tokoni akka gargarsat ilala ga tide fi oksati arka oromia kesa mandeti oromia ke arka basuf imamata kana kan basun itture kan ojechun itture kitaba matansun imamata bar notas imamata afani rattis kan ojechun itture mirga oromian qabu kana ramulku dafi USAID akka kavarit fidatani dufani male USAID kana ke satti missioning gara ranka missioning kan ke satti qabu motuma federala ta kan tumulazuti mali fi oji isla oromian ni yokin expertoti oromia debsu qabani ammas embassy america ke kan debsa jiru USA momali goda ammas fudatama briba sani rugati te yefi briba san sanaratti akawand saidi gochu danda anit kan san akti gocha jirani chu mirgi jalan okate hafe akuma sanatta kan okate havuvi amma gafa san explanation ikana kenani ke sabani immediately wanni kun gara federalat darbaju yokan mo gara minister barnota ethiopia tiechu kan boda wanti kun kan tauf demu nanole akasla jawar dubat nanole jiran nanole ethiopia kesa mirga kana ramul kan gara kana ti gara federalat debisuf yali godamu kana kesa ti tari wanta tamne dimi curriculum dimi kitaba matan suero baye wanta ndole jin wal kabate demu dimi business it dimi business it nagadat daldalat kan kesa ti daldali tokko kan ni gege fam kan kesa ti kitaba matan sura kitaba kana esatmatansu isajerus gafike sagashun barbacha utum matana ta esla kan oromian esatmatan sifatature amma mo enyu tumatanse kitabule kanas isajen ilalun kana kesatti corruption in mata kallatti ofitin mata sa dande ya chu danda kana imma motumma oromia kes sagalun USAID ra kan barbach sefi brifidan sana isan datani worra brisan mo fida ni wajinin tari wan sheri godan is kabachu dandau isani wajinini defend wal godaj rechu kana oromian amma kesa harka rafade be rachu kana kesati imma jolle oromo rat imma curriculum mi jolle ke nyar ratti kam murtesu federal to de machu kana inni kun dubbi hamara toko kan san kana godan if toko contenti kitabile kana controli gochu jawar tu kay rasila kontenti isa pakenya afan romo gafu warsi nu kuta ke satyo kindare gara gadi ke satyo jolle gafu baratu afan romo ko famiti wan sembaratu dubbisa achi ke satyo diatu sanarra sena baratti ada baratti dimma oromo heddu tu ke sajira sana ke satyo dimma qapsaota oromo heddu makan sani ka utu jira ijolle na achi ke satyo wan sana baratti isa ke sa kallati dan basu indanda angati te fi federally yo har kasat galfate yo war wan barbaade tigal chaachud wan jollen kuni boritini ofin baranne enyuma sane akka hiram fatani sammun sane akka karamne orientation insani gara aada sane takkantani gara amanta sane amanta oromo takkantani yo kanimmo akka sena oromo hin baranne fi afan ke sattis wan tuta dadda ke sattisi wan noti dimma oromo ti wajjuwal qabatani jiran wa heddu tu jira wan tikitabile kana ke sattidi adani isa kesa totally haqani bal esu rafi arkat galfachu qabuturani kanaf kana gochajo akkan tumulatut ega amma gara jawaritan darba sanadura ammas kabajamtota dawtota kenya tv dagefatota kenya yada kesan karabil bla kan bilbila ammas nitumulato takature sinif sinembeksa kara bilbila no bilbila yada kesan ammanu kenna eticha guddata kararajira kara Facebook itini fi kara dadatin mo yada kesan gaggaba afsitani no kinitani isas en kesum sevna me kanaratti ga finamma kasiratti
Jawar yada dabalataa oo qabaatte gaafi kara keessatiis fe waan jiruu fi mee sanarratti yaada gabaabaa oo qabaatte biiroon USAID attamitti kitaaba biiroo barnoota oromiyaa bakka bu'ee maxxansuu danda'a kan jedhuu fi biiroodhuma barnoota oromiyaatiifu silaa abbaan eenyu kan jedhu kanarratti adda dabaltee booda gaafi kara keessatiin dhufe si Jawaari gaafadhoo jedhee kan dhufetu jira isa deeftan mee kanatti si dabarsa dur. Kapti lamani kasu warbada tokofa amma Manuel kasejira adimma imamata barnota oromia to wachu sandurati dubin duwa kamikate kaje urra ga kane aid politics wai gargars gargars politika gudda kaba siyasa akabiyatti wardiya ko ba siyasa tingege fatu akaw ganota fo jetto da gargarsati faranjonna chi da jiran mo faida dum fa ira arga tanis kaba Locally, warbiya keessaa qaxaramus waan irraa argatu qaba. Politikaan dhuunfatii fi kan gartuutii fi kan jaarmayaatii fi kan biyya kan wal nyaatu jira. Maaltu ta'e seetan? Erga mootummaan kun dhufee waggaa waggaadhaan dolaara miliyoonotaan Ameerikaan warri dhiyaatti itti galche. Gara biliyoona afuriitti kan seensaniif Afrikaa keessaa sadarkaa tokkoffaarra jiran gargaarsa biyyoota dhiyaa argachuudha. Gargaarsa argatan kana keessaa tokko irra guddaan barnootatti deema jedhama. Barnootaa fi fayyaatti deema kan jedhamu. 91 irraa hanga baroota 2008-2009 mallaq guddaa itti naqaa ture. Mallas gamna ture miti. Warri dhihaa kun hin gallee fakkaataa itti deeman. Warri NGO kun waan inni barbaadu mallaqaa gara baafnee milkii hammanaa baafnee kan jedhu agarsiisuu barbaadan isaan. Kun mallasaan maal godhe? Mana barnootaa baay'ee barbaadani qabalee hundatti hin jaarayedha. Qorqoorroo namni gajjee ittiin seenu xiqqoo takka walakkaa isii immoo galii uummatarraa walitti qabu. Achi turree miti achumatti baranne. Mana galii xixiqqaa uummatarraa walitti qaqqabuun manattiin yoo birrii Itoophiyaa 1500 ijaaramte 1500 ijaaramte jedhamti 1450 cinaa warra wayyaanetti nyaataa cinaa warra keenya koppidoo irraa nyaataa namuu gubbarraa kaasii gaafa mallayni diisiirraa ka'ee hanga qabalee ga'utti irraa nyaatama mallayni kun. Mallasaawwan inni warra dhihaa kana ittiin shawwadee fi ittiin amansiifate keessaa waanuma isaan barbaadan itti agarsiise. Kunis maali? Isaan mallaqa itti naqanii inni lakkoofsa dhalcha. Lakkoofsi mana barnootaa hin dabale. Banuma barnootaa irratti dhimmuma barnootaa irratti haa fulleeffanne. Lakkoofsi manneen barnootaa hin dabale. Yuunivarsiitii sadii ka ture 37 maal gala jedhanii elementariin qabalee hundatti ijaarame jedhanii enrollment rate jechuun lakkoofsa barattoonni umrii gahan keessaa kan mana barnootaa keessa seene waggoota 10-15 keessatti parsantii 30 irraa gara 97 galeedha. Ajaa'iba bara addunyaa irratti waan mul'ateen beekne. Lakkoofsi haa guddatu malee lakkoofsi baay'ee guddatee beeka. Amma lakkoofsa inni achii horee itti fidu kana warri faranjii tun dhuftee asitti koongirasii isaanii bulchiinsa isaanii uummata ofiitii ittiin sobaa turte. Booda gaa qorattoonni gaafii kaasuu qaba. Dhugaa lakkoofsi kunillee haa gabaadhellee yoo exaajireetta dhugaan lakkoofsi barataa dabalee jira. Lakkoofsi mana barnootaa dabalee jira. Lakkoofsi yuunivarsiitii dabalee jira. Garuu waa jiraachuun oolu jennee qorannaan akka godhamu jechuun 2010 irratti. Kuwaantitiidha suni baay'ina barataati kan dabale baay'ina mana barnootaati kan dabale qulqullinni isaa kwaalitiin isaa hoo akkami gaafiin jiru ka'e jechuudha. Qorannaan kun dhaqee hoggaa godhamu barattoonni lakkoofsanii samii haa tuqan malee warra barata lakkoofsa dabale kana keessaa kan sirnaan baratee beekumsa argate kan waa dubbisuu danda'u parsantii 10 gad akka ta'e waliigalatti herragame jechuudha. By the way, afaan qofa irratti herrega irratti illee early grade assessmentiin kan agarsiisu herrega irratti illee afaan oromootti illee barnoota hunda irratti ijoollee dhibbentaan guddaan functionally illiterate jedha. Agartanii ta'e qorannaan sun practically ijoolleen waggaa sadii mana barnootaa turte akkuma nama wanta akka hin beeknetti wanta akka hin barataniitti turte jedha. Lakkoofsan qofaa miti qorannaan kun agarsiisu. Lakkoofsa sana qofa agarsiisu kan ta'e sababni isaa hoo jedhanii hoggaa ilaalan tokko reefu Amaanuweel kaasee jira. Namni keenya sirriitti akka kijiba warra opiidiyootii fi warra faranjii kan akka hin dhageenyeef. Isaanuma jedhe ammas kanuma qorannoon warri SAID godhe kanatu jedha. Maal jedha? Tokkoffaan ijoolleen dhiheessii kitaaba tokko nama 5 nama 9 fudhataa kan jirtu. Dhiheessii kitaaba argachaa jirtu. Mana barnootaatti illee wal hin ga'u manatti hin galatan torbaanitti guyyaa tokko taraannullee akkasuma baranneeni torba gaafa keenyaa daree tokko keessa nama 40 ture amma nama 100 jira beeka yoo nuti nama kitaaba nama 3 fudhanne har'a nama 6 fudhataa jira namni kitaabni ol gahee hin jiru tokko rakkoo kitaabaas jira kan lammataa hanqinaa fi gahumsa barsiisaatii jira
warma wammati waye heddu woni de jira okay kulkulle banno da yo kadabaruk abdutate sababota gurguddo laman kana dura ka furu kabdu ihesi kitabile fi gahun zabarattotati kana mo mallaka gudda furata kitaba barada hunda kitaba quality de su yatu mallaka gudda furata sanchala mo barsisa gahum sagaha kab kane diploma degree kab barsisu mallaka gudda furata minda mo dabalu fi kab da kan gamade wajjatu minda dabalu mallaka furata mallas kabar bade lakko sa dabalu male minda dabalu miti lakko sa dabalu male kitaba dabalu miti agarte kana raga kae sababota torban tarefa man kana kesa ka irragati ni satika kami kaje un gara coding lako lako mala barsisu kan jawti du fanjechu toko kana sambo da garu qawargan aha yo gara mal wonota ka se nutate inu mahu rakko federalism nutti ume ka nanolen policy mata si tinto atan kana raru ka kana ratti wayano toko famiti abashon hundi wali galti wani sa wali galan ani gafan kutator mo sadde galu gahu namni barsisan toko mal jere namni biyatana nu harka basu hedu daloni biyatana nu harka basu hedu akani yedu biya digu hedu kuta tor baffa gaege daloto kubere jedan kana barattota afan oromo baratte asge setana barattota ganama faru oromia farfattu tan barattota biite ny oromia jetu tan barattota sheko bi hibbo sababi da ge faccha guddatu tan barattota goto fi farfata guddatu tan akka dinati tiwalla lanif kana mo kan ume biron barnota oromia imammata barnota oromia tira to anna qabachu isati jadani wana mananif dibba waraturan kana lalisani samanwele siya dattan wogo torbo mosaddet dura gar kulani dura jollen hanga kuta saddeti barachun kuta sagaletti bai esar rakisejira kana kuta anga kuta jaqo fahata afan oromo tintawun samboda afan inglizi na hajeru mujamet hayon oromo iyeni ufur rahambisa amma qawwasanit ergatanit gutumatti imammata barnota kuta torba kuta to ko hanga saddeti gahu harkati to atanjachu maka motuma federalati kana erga warra faranji tolan warri faranji tolan wajin hadentu sobamte wajin hadentu wanni goda mali imammata barnota sadarka dura harka oromiyati fudanjachun imammani sun oromun madabe jachu imammani sun harka hayot oromoti bahe jachu fakkenya kana masirande ba fakkenya kana kitaba kana ga kopesan biro barnota ke oromiya ke setti dameejira kan kitaabota qopees dameesu maalifin qopeesina kaduritti maasun keesaafe namonto kolama luqifamani gama gabara mallayni ko atti kafalameefi by the way garabiro barnota oromiya dirimi digan kafalama bitu direct kafalameefi wanni hojjetaniif maali kun kasi agar siisu biro barnota sadarka dura to'ate yechu biyyata ka keesatti barnoni sadarka dura akka biqiltu kichuuti barnota sadarka dura to'ate yechu daloda san forever to atyechu ipsa gu tamam minister barnota tahun wadda imammata barnota oromia kaun nu horela yerte harra namni bakka ipsa jirusun guututti orom imammata barnota oromia to atyechu ipsan warra kaisa kare hagosimmo warra kaisa kara yechu gadirra wol kana yechu tanman itte debaru barbade de yani garda gafi kara ke satin na dia te warakani dan dabare kenne bodan sette de ya jawar lalisa me qoranna duma us adin gode jeda me kana af kara embassy ni mame ke sa to ko malinni qoranna na kana kuni akuma wan america ke satin le wujjete to ko tikani ibsame atakana ma ondo go goroba dakana ma america jirutti wan kanarra wan to kuba qabdu jira dhugaadhuma wanti kun kana biraani gama biraatiin kan jedhanis US ID'n ijoollee Oromoo akka laaboraatooriitti fayyadamaa jira kan jedhanis jiru. Ati maal jetta? Galatoomidha jedhee nan kolfe gaafate jettu. Ani barsiistuu mucaa kootii gaafadheen ture. Ollaarmu mana jirti. Mee biyya keenya keessaati warra Ameerikaa kun dhaqan yoo ABCD isaati kana baradhaa jedhaa jiru isin maal jettaa jedhee gaafadde akkamitti barsiistuu jedhee gaafadde isheen kutaa sadaffaa barsiisti garuu kutaa tokkos barsiisaa turteetti isaanis maal kan ijoolleen koo baratte hundumtisee kutaa tokko kan kan isaan baratanii ABCD'n tartiibu maal jira lafitti elmanni jedhan kana barsiisan mana barumsaa mentosiiruma maal jedhan piraayiveetitu jira kanumta ameerikaa kunillee tartiiba amma embasiin ameerikaa ittiin nuu mormitu kana ittiin hin barsiisan ittiin hojjetan isaaniyyuu
ijoolleen kootti hin baranne yoo ta'e iskunuma ammoo waggaa sadaffaatti inni xiqqaan lammaffaa keessaa sadaffaatti darbe isaanillee ABCD dhuma barataa jiru. Anillee guyyaa guyyaadhaan homework isaanii isa hojii malaa kan isaan fudhatanii galan gaafa ilaalu ee dhuma irraa jalqabaniitu asiichi deemu. Kan barsiisu warra private dha. Private schoolii biyya Ameerikaa keessaatu sanaan barsiisa jedhanii namoota tokko tokko odeessaa turaniiru. Malee manni barumsaa mootummaadha ABCD dhumaan barsiisa. Akkas ijoollee biyya keenyaa kan egaa abaacaa jedhanii kutaa tokkoon kaasan isaan already pre K jedhu kindergarten jedhu isirratti baratanii dhufu. Kan isaan riisanii geggeessan kunis immoo yoodhuma akkuma Manuelis Jawaaris jedhe waan isaan geggeessan kun waan kan afaan Oromoo irratti hojjetu miti. Utuu sirriitti jedhu kun qulqullummaa qabaatanii waan dudduuba jiraanne utuu gubboo sana isaaniis yookaan karo waan fedhe iyyuu maqaa ittiin baasnu dudduuba nyaachuu baatee isaan qabaanne qorannuma dhugaa waanuma Oromootiin geggeessu turan. Akkuma nuti amma isaanii sooftiweeriitti galchinee arganne jedhan jechootuma nuti harkaa qabnu itti galchinee waan kan biraa arganne kan isaanis kan Oromoo irratti utuu qopheessanii dhoksu maammoo dhoksu deebisanii hin jiru. Riisarchi isaan geggeessan jedhan sunis qorannoo isaan geggeessan kanuma faranjii kan faranjii immoo kan Oromootiif hin ta'u. Kanaafi inni isaanii Ameerikaatti hojjetanii achitti appilaayi goona jedhan kunis yoodhuma waa dudduubaa qabaatte malee hin taatu Ameerikaa dhuftiyyuu isaan barsiisaan jiran atiliist hamma an beekutti jechuudha. Ijoolleen koo sittiin hin baran ijoolleen iddoo kan biraas ittiin hin baranne kanumti ijoolleen koo elli irraa kaatee baratte Ameerikaama keessatti iyyuu isa USAID hin jettu kanaan barate iyyuu hin jiru hin jedha. Gaariidha. Amaanu'eel asirratti waan dabaltu qabda muuxannoo qabdurraa lammata immoo USAID'n ijoollee Oromoo laaboraatoorii godhachaa jira nutti fakkaata yaada jedhutu jira. Keessan naa dhufe ati maal jetta kana? Tole dubbataniiru Jawaaris Lalisaanis garuu wanti itti dabaluu ekspiriyensi irraa yookiin muuxannoo irraa wanti itti dabaluu barbaadu tokko jira. Yeroo waan tokko dalaguuf deemtu jalqaba negoosheetii goota jechuun waa tokko fiddee waan sanarratti immoo hundooftee aluma tokkoon yoo kaaftee balaa inni qaqqabsiisu waan cimaadha gatii ta'ee fi sadarkaa sadarkaadhaan deemu. Ammaanni kan Itoophiyaa keessatti yookaan Oromiyaa keessatti wanti baratame yeroo imaammata guddoo tokko fidanii dhufanii irraa muranii muraniitu isa booda guutummaa isaa argatta malee guutummaa isaa fidanii implementiin godhan. Kanammoo kan nuyi keessatti arginu yeroo tokko World Bankiin barsiistoota yuunivarsiitiitii fi higher diploma programmii natu provaayidii godha jedhee namoota ritaayirii godhan namoota fiildii barumsaa keessa hin jirre namoota adda addaa Yuroopii kanarraa walitti qabee Hoolaandii, Ingilizii, maal Ameerikaan iyyuu jiru namoota adda addaa kana walitti funaaneetu asii gad Itoophiyaatti gadi. Isaan kuni namoota damoozaan qaxaramanii dhufanii miindeffamanii dhufaniiraa jechuudha. Namoota miindeffamanii dhufan kan ammoo orienteeshiniin itti kenname birriidhaa hojiin dhufan gatii ta'eef jirri kuni qarshii isaa fudhatanii dhufanii jedhamee mootummaan Itoophiyaa wanta ofiisaatii dizaayinii godhatee lafaa qabu qaba isatti kenna. Inni immoo fakkeenyaa fi ijoolleen attamittiintu daree keessatti ofii paartisipeetii goote barsiisaan akka inni daree keessa jaajjee yookaan immoo barsiisaan yuunivarsiitii daree keessa jaajjee akka lekcherii goone barsiisu jirru kun jechuudha. Itti qophaa'ee dhufee akka inni daree keessa jaajjee lekcherii goone maaliif barataan gahumsa qabaa ofuma isaatii haa baratu kallattii ofiisaatiin itti baratu mijeessaa fi jedhanii waan akkas akkasii tokko fidanii kwaalitii barnootaa negoosheetii godhu jechuudha kanarratti. Inni kun kan feessisee fi barnoota akka duraa sanatti yoo barsiisaan itti fufee barsiisee ijoollee kana kallattiin ittiin gireedii kennan hin jiru. Maaliif akkuma silaa Jawaar dubbate Mallasaan waa'ee lakkoofsaa wajjin baay'ee tapha akkasii kana jaallata. Ijoollee hedduminaan yuunivarsiitiitti galcheeraa barsiisotti immoo ijoollee kana gahumsa akka qaban godhanii baasuu fi yaalii godhu kana keessatti ijoolleen mallasaa kuni hin deebite jechuudha harka harcaati. Kanaaf haalli ittiin gireedii kennaniif tokko maal ta'uu qaba kana keessatti jechuudha waa gareedhaan hojjedhaa maal jettee gireedii gara sanatti guddifteeti ijoolleen kuni barates hin baratinis akkasumattiin waluma makeeti keessa darbaa jechuudha. So poolisiin kun eega dhufee booda barnooti yuunivarsiitii keessaa kompromaayizdii ta'ee jechuudha. Isa kana keessatti si amma wanti isaan gochaa jiran kuni kallattii ittiin imaammata barnoota Oromiyaa jijjiiran gatii dhabanii fi isa kana meetodii jedhanii wanti isaan fidanii dhufan kuni meetodii ittiin yookaan immoo kallattii isaan mala isaan ittiin uummata kana joonjessuudhaaf kanatu sii wayyaa jedhanii fidanii dhufani malee
experimenti dokuma yu experimenti go cha labra jolle laboratory ta jurti jolle kun jolle sambar sisuf deman curriculum insan design go ran kuni curriculum jolle qarutun tain curriculum jolle dom sura kana brisani isan brisani irmarki go ni gafu fani kana kana nitin go radda kana kana nu go tu jerani dufu motumanis mo agenda mata safurate jara kana ti esata isa kana wali wajina kisan tojetan kana chu bi America rat experiment ino jeta me medical san fidan achu manu biyu masana ke sattitu namota murasa walti kabani namota affiliation motuma federala ojinin kabani university makesa namota dadati assignment kana kenaniti isan tu namala man namasadi injalu nami namoti achurati kitaba kana matansaniru yokamba saniru jeda mani ban sanara yu duba sa namota wan kana hojetan tujira kana ke satti namota gawum san kamne kan nojetame jinkuni tokko me namaka me katoch ke sa curriculum designer namota kitaba kana matan san kana gesa no me kato consulting gode yokan mo as ke satti advisory akamika buturan kunkun wan o kata nammi tokko kin nammi lama decision in nigoden qarshi ratte murte saniti ega wan totaka hoji gara gara na mahirani isekar monit fidani akabar badanti redesign igor anitu jolle kana abdesan kitabi kun jalqaba etien halatti sadarka to kofaraachu sadarka tanu mali akasla jawar dubate gara federala tade machulu bin kun federal leg control igor e boda galte twai no romo chulu skesa jolle no romo why oromo barachun hinafa chura why oromo ma barachun hinafa jollen kubena fano romo kanisan tuttu kajiran kuni kube jollen makan ittin wama muhammad kube generation yokan mo alota kube general rota makan aloti kuni wagad demishan kesatti kube kanan baratera ittin weregeer kube kun senan nikabutokko yotikate gabruma afani jala ummata oromo kube base yo manne hammam chimelle kubeen kuni tartibi saaji jiramu ko enyuma ummata kanati ujin ega wal furate wagad demishon guute raichu kanaf wantoko wantila alamu ko butoko wagota demishon kanake satti namoti baratani dugumatu kube afan oromo de warne kube suda dabaniti ajennuti yoronit jalka bebenna yorot rakini kube suda dabu yorot la kofsi baaje chujel ka berati kan ni jalka male isat ro namota turan lalame namota ka kesani kuni tari formal wani ke sayu na min gaggal ama jawar leg direct baratera dalisana matoko kabde tanat fakata da jene amma maka kabde beku an kube afan romanis tinan barade afan romon tin barade male tin parnota gar ram baranne nu fimo ham rakisa to remo rakisa miti jene logically yadun indandama kube kun kube ingilizi yo jinwal fakatu rakisa smiti kube sound if character yokan mo kubedaf sagale akawal gitutti lafata ay kanatu rakina jerani tuttu kajurujul idobratis dubadde rawan kan kube afanota prayoda alle soundi tok kalatiniti afan norge ke satti satau afan ingilizi ke satti satau afanota gar abra ke satti character ini ba hedun kane le wani tok ko bakabwan soundi tok ko bakabwan patujur kan kube afan romo garu akkana cimamiti experimenti da duguma jollen kun jolle laboratory tatetti asratti garu yorodan kakkabu fi barbaacha malifi asratti da abachu ka butu utuma olin demin jechu kana ci akuma tijette ga jolle wanninse pirense badita ajura kana boda warjirtu gari da ega ka bajamtota dawatota kenya kara Facebook ci zakasumas kara bilbila Kenya no kono mati jirtu gababa dumatti kara Facebook itini dinne dida abaacan hinjijiramu wayanin abaaca insodatti qoben lamu qoben yoma hinjijiramu kanjedota yadan bras kanjiran gara bodan itdebia ega gamma gara mitisenda barsina gara telefona tijechar eticha guddata qopayet jira faraan abdul salam hiram makanatti gara sitonu do barsite amma gara yada telefona fone tanasinda barsa
Ayen dawato takenya ega akuma jal kabaretti sinin beksinne kopi nui retti fulle fannejiru kopi imma jijjiram ni tartiba kube afan romo jijjiramu saratti namonni mo tora garagara dan bilblatti jiru me ega dagge fatato konka bagaruma satan sinde barsa. Hello. Hello. Akam jirtu fayya kesani? Naga fayya da akam jirtan Oromia Media Network fayya kesani? Aye amaga thora rada kani sinjirtan kalati dan dubba chudan desu imma imbasin Amerika wae tertiba kube afan Oromo ratti debi debi sajiru akasuma mo biron barnota Oromia yero darbe abat radio of television Oromia dan kopi arda mari ratti namota gara gara di esera sanaratti ada mali kabdusin. Yani nutikam nuga akana mato koti Amerika ni, Amerika miti, kube afan Oromo da kan ufide, Amerika da miti, kan kube afan Oromo akabaran mugode, Amerika da miti, kan kube kinyen umure murtei sudan tau. Kuni, kofta wa yanet, wa hunda huma wantu, wan kabatu, wan gatis, walaltit, wa yanet, afan Oromo da, Amerika, gargarsa Amerika tae, jetun, USI, santae, wan umma, waa'ee qubee ummata Oromoodhaa galchuu tokkollee hin jiru. Kana kamuree murteessuu danda'u ummata Oromoo of Ameerikaan san keessa seentee wanti isiin nuuf murtee murteessu tokkollee hin jiru. Kuni tooftaa wayyaaneen akka saree maraattee waan qabatu dhabdee kana dura waa'ee Ameerikaa waa'ee USAID kana kabitan guyyaa murtaa'e kana dura malee san dura miti. Alfaabeetii fi maalii fi wanni isaan hin qabatin hin jiru. Kanaafuu ummanni Oromoo qophaa'ee qophiidhaan akka qubeen Oromoo afaan Oromoodhaa qubeen afaan Oromoodhaa sun as geessatti dhiigaan deebisachuudhaaf ummanni Oromoo lafarraa ka'uu qaba. Kun waan tokkollee waan wal nama gaafachuudha. Haa ta'u guddaa galatoomaa ulfaadhaa eessarraati kan nuu bilbiltan eenyu ture? Washington DC irraa ana Nazir Nuuraanaan jedhu. Ayyee ulfaadhu Naziraa ayyee nagaatti. Ayen dawatota Kenya ega akuma bilbila kuno bifa futeri da yokisimo garagadit isini barresine lakofs itim bilbiltani nu argachuda dandesani yokisimo yada kesan kenachuda dandesani ja tokko lama lama sagal afur ja torba zero daga sakana farani le edo sanarati matanse bal inan kanargati jirtani dimmi nu irati fulle fanne jiru mo kesuma tibbakana imma tartimni kube afan oromo jijjira musa fana walqabsise dimmi kun biye kesatti sararka mormi kaasuu bira darbee diyaaspooraa Oromoo biratti immoo gaaffii jajjabduu kaasee jira. Dhimma kanarrattis egaa USAID'n dhimma sanarratti qoratteera jedhee waan dhiyaateef imbaasiin Amerikaa biyya Itoophiyaatti argamus dhimma kanarratti waan akka deebii ta'edha kan inni kennuuf carraaqaatti jiru. Haa ta'u malee deebiin gama sanaan kennamaatti jiru quubsaa kan taanedha kan ilmaan Oromoo bal'inaan mormaatti jirani. Mee ammas egaa daawwataa tokkoon argadhee jira. Mee kallattiin gara saattan si dabarsa. Hello. Akkam jirtu fayyaa keessani? Nagaa jirtu akkam jirta. Nagaa galata rabbii eenyu haa jedhu eessarraa bilbiltani? Anu seen mangashaa jedhamaa jarmaarraa dawwala. Haa ta'u tole dhimma mari'achaa jiru kanarratti maal qabdu yaada keessan gabaabinaan nuuf himtu laata? Yaanni ani qabu dhimmi qubee kuni waan nama tokko lama ilaallatu miti waan Oromoo hundi guutuu hunda isaa ilaallatu. Kanarratti ammoo namoonni muraasni karaa hin kaanetti oofaa jiranii nam tokko keessaa ka waa'ee qubee kanarratti hojjetaaru namni baay'een ka dhimma kanarratti haasaaru nama hedduudha. Haloo? Ayyee isin hordofaan jira itti fufaa. Kanarratti furmaanni tokko osoo gadi dhaabate mariin kuni akka raankinni akka itti fuufu. Dhaamsa jedhu qabaa mariin kun ammoo hin hangataa ammallee dabalamee akka itti fuufu irratti dabalamu namoonni beektonni adda addaa irratti dabalamanii irratti hidhamanii akka irratti hojjetanii dhimma kana akka salphaan laallamuu qabu. Haa ta'u ayyee galatoomaa ulfaadhaa. Helloo. Helloo. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Haloo. Akkam jirtu nagaa keessanii?
Naga galatarabbi mega amma kallattidan tamsasa kallattiratti kan isin argamtan yaada keessan imma mariya chaajiruratti nuuf dhiyeessuu dandeessu daqiiqaa yartuu keessatti. Akka oolli kanarratti walitti tokkummaan oolli kan hojjetu barbaanne hidhachuu barbaanne namoota sana oolli yaallatan. Bakkira jabaadhaafi waa hunda akka waa hunda gootallee jajjabaadhaa jechuudha nu gummachiisa. Haa ta'u guddaa galatoomaa ulfaadhaaye. Ayyee. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa keessani? Eeyyeen sirriidha Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii fi kan isin bilbiltani. Yaada amma deemaa jiru kanarratti waa jechuu barbaadeeti. Maqaan kiyya Hiikoo Duubee jedhama as North America irraa. Haa ta'u yaada maalii qabdu mee dhimma mari'achaa jirru kanarratti? Daayireektilee yaada kiyya kana kan dabarsu uummata Oromoo sagantaa kana hordofuufi. Eeyyeen hundumtuu isin dhagaatti jiru itti fufuu dandeessu? Qubeen afaan Oromoo duudhaa aadaa fi eenyummaa uummata Oromooti. Biyya lafaa irratti sabni afaan hin qabne hin jiru. Gaafa afaan dhabame jechuudha. Fuula mootummaa Wayyaanee yeroo ammaa jalqabe kana Oromoon akka salphaatti ilaaluun isa irra hin jiraatu. Gaaffii lafaa gaaffii lafeeti jennee akkuma yeroo kaan lafaa kaane kaanitti gaaffiin afaanii kun ammoo gaaffii eenyummaati. Gaaffii Oromummaati. Wayyaaneen qubee jenereeshinii kanatu harka kennaa bahee jira. Waggaa 26 ukkaamsinee of jalatti bulchuu qawweenillee hin dandeenye. Qubee jenereeshinii kana balleessinee jenereeshinii biraa ka'uufi waan nuti jennu hubatu akka nuti jennutti deemu furuudhaafi. Daa'imman waggaa tokko hamma torbaa jirtu irratti xiyyeeffanne afaan biraa fiduufii qabna kan jedhuun irratti yaadaa turanii kan fidanidha. So kanaaf kun kan akka ammate Oromoo lafarraa balleessuudha. Yoo har'a Oromoon akkuma yeroo waa'ee lafaa irratti falmatu sanitti bakka jirutti kaanee lafaa hin falmanne taate yeroo xiqqoo booda erga barattoonni keenya afaan faajjaanii uf jibbaniin booda mootummaan Wayyaanee salphatti gannitti deemu afaan Oromoo yookiin laatiniin fayyadamuun kun bu'aa Oromoo hin qabu. Kanaaf gi'iizitti deebuu qaba kan jedhutti duubaan dhufaa jechuudha. Kana beekee uummanni keenya bakka jirutti callisee osoo hin taane koominiitiin uummata keenya organaayiz godhee keessattuu warra USD ka waan kana duubaan jiru kallattii hundaan mormuu danda'utu nurra jiraa kan jedhu yaada dabarfachuudhaaf. Haa ta'u guddaa galatoomaa ulfaadhaayee. Helaawu. Alaa hojjechaa. Akkam jirtu fayyuma? Fayyaata akkam. Tole eenyu haa jedhu eessarraa bilbilte? Ani Neezerland irraa bilbilee Bidri Aliin an jedhanii. Tole gara yaada keetti nuuf fufi. Okay, yaada ani qabu kennachuu barbaada. Yaanni ani qabu mootummaa Ameerikaa illee ta'ee eenyumallee ta'ee qubeen kun dhiigiin dhuftee dhiiga. Goota Oromoo waan isiin taatees kana mootummaan Ameerikaa waan isa galchifatallee hin qabu jedha. Akka yaada kiyyaatitti. Haa ta'u galatoomi ulfaadhu ibsanuuf kenniteef. Helaawu. Aloo asalaamaaleykum. Maaliko salaam akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa fayyaadhaa isinoo. Nagaa galata rabbii mee egaa kan bilbila isiniif kaase ani tichaa guddataati mee kallattiidhaan gara yaada keessanitti nuufufaa dhimma imbaasiin Amerikaa waa'ee jijjiirama qubee kanarratti deebisaatti jiru akkasuma immoo waan biiroo barnoota Oromiyaa irratti dubbachaatti jirra isin yaada maalii qabdu dhimma kanarratti? Yaadniin ani qabu hiree qubee afaan Oromoo jechuun uummata Oromootiif galtee waan guddaadha. Saniifuu uummatuma Oromootiif murtii qaba. Ameerikaan galtee qubee waa'ee qubee kanarratti uummata Oromootiif waan akkallee murteessuu hin dandeessu. Saniifuu uummanni Oromoo akkuma galtee mootummaan TPLF amata 25 ilaa amma gartee uummata Oromoo roodoo guddoorra of hojjetu afaan qubeetiin ammatti dhufte saniifuu harka tokko ta'anii akka dura dhaabbatanii
wankana falmatan tamsaka yahara oromo media network itinin dabarfachu fat hata gudda galatoma ulfada bilbiltani yade kesenu qodu kesenif aye galatoma chinis aje kota kenya ega akuma jal kabarat isim beksine qopin dawachat jirtan imaje tartiba jijira makube afan oromo ratti tibakana gutuma marsali hawasuma akasmas media le uwise jiru ratti da imakana ratti hirmato ni maljedu kanjedu yada ummata fudatti kanjedu daga sinis kallatidan yada kesen e pachu dandesu asuman kunis afera kenya ga faranis lakofsanis ni gaddi satti jira sanatti dimabo dandesu hello akam jir faya ke sani enyo aje du e sarra bilbiltani imma maria chaji ru ratle ya de ke sanu e sudan desu e makam ko mata ro gom jadama e wan wae ala gama kuni akata karati ne maru ko kenne yaro da yaro ti wae motuma wayani kuni mata dure nu kenan ka challu me kenne yaro da yaro ti gochura top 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 na ini aksi itu nuwaya karena si umat ni baca wayang karena hal kami buaya ojek cura forman ni juru wanita nu harga jalan bilang lah bilang saya tahun ni jen bilang connect itu diburu ayen dawetto ta kenya dawachati kanjirtan akuma jalka baratti isim beksine yoki simmo waili ko dejene gutama isim bekse imminu ratti fulle panne jiru wae jijjira matartiba qube kanaratti imbasi amerika biye etiopia ti argama jiru maljechati jira kanjiru ratti kanni fulle facha jiru haluma wal fakkatuni mo tibba kana abban radio of television oromia jiraatto ta yoki simmo ummata mati baratto ta akasuma mo hayyo ta jede yoki skondalto ta sadarka biro barnota jede adda mari ko pese jira imma sanaratto ilman oromo biya diaspora yokisimo akka diaspora tijiran bi ala maljed sejedu akasma mo kutale adunya kanjira maljedu ratti pulle fanera e gamas mamile to konkaba ni walin turan isinin jeda hello hello akam jir to faya keseni wan simbira kana cuftu sagale kenya tu daga majira sagale sana cufati enyumma ke sanutti mati e sarra kabilbil tangara yada ke sanitti nu darba tole tole muhammad nur gugi dola jama afrika ti barra bidiru jira aye meti fufaka e dugumati wanni kunni dalam madutti wanni ma istadame Mujarin Madhuri Ilmar Hum Abswa Perum Angkara Abang Majid Kusi Beragrat Tiap Kesan Tiada Sebagai Kurawal Tiap Kesan Kami Perawan Amma Bayi Jurwal Tiada Itu Mujarin Ilmar Hum Abu Abu Kuda Wang Kena Kuni Kami Sera Ilmu Hum Tiga Ambil Tiga Majik Kami Kuni Kuna Tiga Ni akbar nur dam mata julle yeso digrani julle tar julle tumna tumto river ko aaj sukuni kala mit yani badure guya guya raloke ne mayu bukke ko dab bidade ki bukke so karna da kala bel le to bar julle na fazata je dama jin to badure dadda ku ba Atau mali furmata mali jettu isin mal gochu tu waya jettu mal tu filan nota u kaba jettu isin akel maromoto kotti akal merene de kotti ari furmadli madadure akana ka gubara gabu wiyane tu gaase kotti de dalaka ugira de o o tu tu wakara madadure akana ye milli tu ke sambu hindu aga kilme rumu kabba wiyane gubara madadure gandu idu gada
kane tabiratu ti are do bakana wal kane din wayyana do gubba irra wa akala tin ko ko do min ma ro mo ke ko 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 so ko na logo to kala gubba marra dar bu ka bula ha ta gudda gale to ma ulfa da ye gale to ma nur jira ta. Hello, ma milli kenya sarara rajirtan enyu sinajennu e sarranu bilbiltani ariye gana to man urumya antwada jirama north america ra bilbiljira ha taw imma mariya chajiru kana ratti yaade ke san gababinannu koddu lata ariye gana to ma yaada rahita rajirtani wayyanen giro amma kanatti imma torumya bolchu ra bilbilju koppe tumratte tin jutti kana kaysa amadu master plan jiramitin mutumma parisai wori jiramitin mato wori duga tikrani suni harkar ke pajane jinnan ammantana mutumma america wati usa jiramitin afan oro bola dochi dalawanti sudab hetu mugat ke gota jiramitin kana wante umman ken kana deketin akum ammadal kawne kanati marin basinna nadati jiramitin wayyane nille mutumma america le kana ubatanitin harka isani akka ummata oromo rakazan gochun barbaachi kare chura yo kana insane akuma ammadura master plan yer ki marin gud amesin wayane en kudacho dinan gama gimtira diramechi inni kunis simman oro seke sabi anachiru sagale to hona akka seke ulka etin revolutioni bifaharyan absisu kabajetin ya dergi dabar pachu kira galato aye galato ma ulfada aye nge ayen dawato take nyaiga tamsasa kalletti ittifum nejiru alu majirutti te mega kalletti dan amma tamsasa kalletti kana simachati yokis gaggesa tikanjiru waila kode jene gutamati me kalletti man garasatani sindabarsa mamilton nikenyamo eddo gadagara bilbilati jirtan turtin kesen nuwalina ta ujen amma me kallettin garada jene gutamatan sindabarsa galatomi eticha ga ati bilbil yada bilbilan fuda jirta animo gama facebook itin kanan argade gaggababa den kase bodan gara kesumota kenya ratti darba kanjel qaba quben dubbin qube dubbi qubati kanjedan jiru dinne ittifufu qabna jabada amma bilsumati ni falmanna aba chada nuf debisa uben kenya yo muma hinjijiramu abaja qabson fe qabson debi fanna kanjedu fe kambrat jira maqa ke sana kan waabne bayen ke san maqa masotti waam fayedam tanifi ega jor akumama arga jiru kana kara facebook itinis erga fudannen kara bilbilatinis erga arganneni umman kenya dimma kana fulura dabate falma ka jiruda garu amma kara embassy america tinibs kenameni dimma kana akawan gari te etokotti dubbatu komin jiru maltu jira embassy in america jollen oromo yero qawedani ejesani fulduratti jollen baye midamtu hinchallisani hardagaru qube balle sudafi siyasa wayane ofa jiru kanjedu jira ga yada kana ti maljetta odona mi tokko hike fi wani zan yada ci su barbata embassy in america yero namne kasitti dum e ga namne dibba shan ajje fa me boda erga yero sanitti ambassador america unitti gam mutuma gam to namitti america ba kabute jiru samantha power erga tweeti dan dubbatte boda american embassy kani wajede we don't forget irrampan namne kasitti duma Dr. Mararan, Obbo Bakkalan, dabare dan inform isaan goda. Saati dan inform isaan goda. Wanto korran jenne echudha. Haga namni sunun durum. Erga Samantha Power akka dumfa ditti nama mirga nama tirratti roobaye barrese fi dubbate wanta ateef. Erga isin dubbate booda saalfatanit sanu press release gabaaba tokko baasan. Suni wan embassy sun ejjenno motumma america le wan chalake sunte fakkatu gane dut namonni achi ke sejiran kani oromo raf jibbastu fi kabani sakka jiran maraga jiru kuni mo amma ifa bay oromo raf wan gari oromo to beka kana barra beku buda qofa yani min mamma isa mara oromo raf kan beku oromo daiman oromo ti kan beku hayyo to oromo ti
kubera afaan oromoo oromoo taaje kan hojjate guddise asin gahe hojirre olche ummata oromooti hayyoota oromooti nama kuma tokko oltu wal gahe kubee kanannu taaje fudhate ummata oromiyaa oromiyaa godinoota hunda naannoota hunda bakka bu'e ilmaan oromootitu halkani guyyaa yoonni deengadda dubbisaa turtan namni kaalmaa yoo kubee dubbataa turan halkani guyyaa irratti hojjetanii kan geessan sanii as kitaabni kun yeroo baay'ee keessisaa jijjiiramee jira hayyoota oromooti kan godhe waan daa'imman keenyaaf ta'u nutu beeka waan daa'ima kiyyaaf ta'u anaaf arfaateetu beeka ollaan kiyya narra beeku hin danda'u waan barattoota oromootiif ta'u hunda dura maatii barattootatu beeka isaan bakka bu'e immoo hayyootatu bakka bu'a. Walabummaa dhugaa haa qabaatu haa qabaatu baatu federaalizimiin dhugaa haa qabaatu haa qabaatu baate arratti dantaa oromiyaa dantaa uummata oromoo kan bakka bu'ee sirna san keessatti hirmaataa jiru mootummaa naannoo oromiyaati mootummaa san keessatti sirna barnootaa oromoo ilmaan oromoo kan qindeessu biiroo barnoota oromiyaati imaammata jijjiiruu fooyyeessuu dabaluu mi'eessuu kan danda'u biiroo barnoota oromiyaati biiroon barnoota oromiyaa hayyoota oromoo walitti qabee kan dhimma kanarratti qoratan walitti qabee mari'achiisuudhaan. Fala barbaachisaa imaammata barbaachisaa tarsiimoo barbaachisaa dhiyeessa meetodoloojiidha jijjiirree eenyu isaan oromoodhaaf kan meetodoloojii jijjiiran akkatti daa'imni keenya barachuu qabdu nutu beekamoo faranjii bakka biraatti dhufe wiirtulee lama jaarmayoota lama biiroo barnoota oromiyaa jala jiran kan dhawaatan beekaa laaffisantu jira tokko wiirtuu barnoota wiirtuu afaan oromoo kan wiirtuu walta'iinsa afaan oromoo wiirtuun sun waan laaffateef warri akka maanu'eelii fi lalisaan faani ala kanatti waan silaa achitti biiroo barnoota oromiyaa jalatti hojjetamuu qabu ala kanatti voluntarilii of danda'anii hojjechaa jiran jechuudha waan sun silaa hojjechuu qabu wiirtuun barnoota oromiyaa afaan oromoo akka guddatu keessattuu afaan oromoo akka gabbatu litireecheriin barnoota akka guddatu san qofaa miti fakkeenyaaf wiirtuun sun otoo jiraate okay barattoonni oromiyaa dubbisuu rakkataa jiran yoo jedhame wiirtuu sanatti dhiyaata wiirtuu san keessa hayyoota jiraata hayyoonni suni sababni isaa maali. Barattoota qofa calisanii lakkoofsa qofa gaafatanii achii faranjii biyya biraatti hojjetee qofa osoo hin ta'in maatii gaafatanii rakkoo barattootaa maali akkamitti fooyyessina jedhanii qorannoo san isaanis oromoo waan ta'aniif akka itti baratanii guddatan waan beekaniif muuxannoo godinaa walitti fidanii walitti waliin mari'atanii san booda gara furmaataatti deemama. Amma kan godhame maali? Tiyooriin tokko hin dhufe tiyooriin sun kaasittu biyya kanatti hojiirra nooliin manneen barnoota bakka takka alamatti bakka dhuunfaa kan jijjiiru malee. Tiyoorii takkaa lama fidanii qorannoo dhugaa hin ta'e irratti hirkatanii hayyoota oromoo dhoksanii waggaa sadii hiijaan eegawaan kan eeganne Amaanu'eelin gaafadha. He's a leading researcher dhimma oromoo dhimma afaan oromoo irratti namni dursa qorannaa godhaa jiru tokko Amaanu'eel maqaan dhawarra biyya jiran jarri kun hin dhageenye hayyoota oromoo dhoksanii san booda erga kitaaba baasanitti dhiyeessan booda. Arrammoo lakkii kun waan gaariidha nutu murteeffata waan gaarii nuuf fidanaa jennu waan gaarii san nutu dhandhamee laalee nyaata dhandhamne nuun ta'u jedhe oromoon pire nuun ta'u qubee keenya jijjiiru nuuf hin ta'u jedhe lakkii isinii ta'a maal jechuudha kuni lakkii isiniif ta'a naan ta'u jedhe oromoon ani haga ammaatti nagarre haga ammaatitti namni nuta warra gaama jara miidiyaa tokko biyyoon caffarsiiftuu taate malee. Isaanu fakkeenyaaf tolaa bariisoo deengadame biiroo barnoota oromiyaa kan ta'e mee inni haa kakatu odoo biiroo barnoota oromiyaa itti gaafatamaan ta'in waan kana dhagee jedhee mee haa kakatu hin dhageenye kaleessa erguma seene booda waggaa gaafatan maaltu jijjiirame maali jedheetti nama ayyaame san booda gaa dubbachuun dirqama waan ta'eef barcuma isaanii irra turuu yoo barbaade propagaandaa san deebisuu waan qabu ka'ee dubbata kaleessa ammoo waan warri achii fidan tokko maatiidha manguddoodha daa'ima mata kutaa takkaatiin qaba. Daa'imni hiika kutaa tokko waan barnoota kanaan barateef jedha kan kutaa jaha caalaa dubbisan maa jedhe san booda kuni it is not good akka oromoo qofatti osoo hin ta'in waan saba xiqqeessu waan saba guddisuudha kanaaf uummanni keenya tokko wanni hubachuu qabu oromoon wanni yeroo hunda irra deebi'u oromoon oromoo qofa qabdi kana beeka waan nuuf ta'u nu qofatu beeka waan nuuf ta'ummoo nu qofatu hojjetata har'a gaafa miliyoonaan barannee jirru kanatti dhiisati. Gaafa dukkanaatu hayyoonni keenya waan alagaan itti dhiibee hin fudhanne waan oromoodhaa ta'u oromoo wajjin mari'atanii as baasan malee har'as yoo taate imaammanni hayyoonni oromoo keessatti hin hirmaatin imaammanni institushinii oromoo keessatti hin hirmaatin
hamma fede ha miyawu hamma fede ha darifamu hamma fede ha lalifamu hojir olu hindandaw hinqabu jechu kubadda waye kubaye qofa fimiti harqa tanani wo kai tidif nutate boru de mani abbo jole kubbe kanan dubisu ne dukube sabati ni waji jiru jechu deniga. Don't take it easily malif tufina kanan egal tutuni tufina kanan egal tutuni takka guddannan tiun tun bullan boru ilala shamtu incittu ya hamtu ratatati jechu kanaf jecha isanillen oromo serious akatai hubachu dandaw daga ban ak morri fransai ma kama master plan le bakan wajara mature jaran gam master plan le lucky bar master planin kur magala to oromo ya tinda finfin tinda balu konambula ingudisa magalum sat asalatnadde majara med kari mature ga fransai len akka jara kanan dubati male kesa kesa ribde bodarra hogga umman oromo lolu fi didu argu ofdu bade yajju ammas o kan taata umman oromo kan argu kan golu gabu barnot oromo ya kesa ratti wala bumman ka ummat oromo fayyot oromo qofa America adatu, China adatu, Russia adatu, yolu gar garte, galato mi jennan, kan nu gar gartu garu, waan nu tu jal kam nerret, waan nu tu hojjan nerret, waan nu nu ta arjan nerret, dagalee mu taati male, utuma barnoot oromia taun dandan. Utuma barnoot oromia, ummat oromo te hayo tasa kofa yetu. Kana, bakka hundati, sirri ti timura barbaisa, iti timura barbaisa di yeri. Garit ame, gafinuma kana gadijabesu raf Manuel ega, yeroo ammaa kanatti uummanni akkuma sila dubbanne hin fudhadhu jechaa jira. Hawaasni iddoo jirutti uummanni Oromoo walumaa galatti uummanni bal'aan Oromoo hin fudhadhu qubee koo hin jijjiirinii jedha. Embaasiin Ameerikaa ammoo waan hawaasni jibbe kana dhiibaati jira. Embaasiin Ameerikaa waan kanarraa akka harka keessaa fudhatu dhimma Oromoo keessaa maal godhamuutu jira jetta Amaanu'eel? Balina anda jawara makasih dubatera wani an isara adate kabu isuma tumsura afgaru antan jechu barbadu imamata afaniste imamata barnota tokko ummata tokko imbarbadu jennan innum yechu marati productivite taud ise enin imamata ofiti wan ofi abadanda ata oromon infed wujje chajara saati kanati imma amerikam chivantukun koloni jalan jiru koloni warra adi jalan jiru saati kanat koloni brat jala jiraachuu dandeenya isaan birri isaani fidatanii dhufaniiru birri kana akka gargaarsaatti ummata sanaa kennu yookaan mootummaa sanaa kennu alatti kanatu sin baasa jedhanii immoo duukaa poolisii fidanii dhufuu yookaan immoo imaammata fidanii dhufuun ittiin turre fidan dogoggora miti asumarratti dhaabbachuu qaba gara dudduubaatti deebi'ee kitaabooti warri isaan kanaan dura maxxansanii ijoolleen irraa barataa turte kitaabinni nagaan suni yoo dhuguma gargaarsa nuu gochuu barbaadu ta'e ijoollee akka ga'u godhanii riduplikeet godhanii kitaaba sana ijoolleedhaa hiruu alatti kitaaba kana itti afufu kitaabni kun jedhanii haasa'uun rakkina gara biraa biyya sana irratti waamuudha. Namni meeqa Oromiyaa irratti akka du'e ni yaadanna obboloonni keenya meeqa dhimma maastar pilaaniitiin akka dhuban hin beekna. Wanti sun akka irra deebi'ame afaaniif immoo ijoollee gara biraan akka duutu hin barbaannu sa'aatii kanatti. Yoo dhuguma sivilaayizdiidha jedhanii of yaadu ta'e uummati Ameerikaas ta'e mootummaan embassiin Ameerikaa naannoo sana jiru sa'aatii kanatti mootummaa Itoophiyaa kan kaarikulamii dadhabaa yookaan mata barnootaa dadhabaa ijoollee Oromoo ittiin quucarsuuf eenyummaa Oromoo ittiin balleessuuf inni fidee dhufe kana harkaa fuudhanii propaageet gochuun irraan eegamu. Adabachuu qabu. Kanatti aansee waan adeemu nama hundumtuu haasa'aa jira. Silkiin dhaggeeffataa jirtu. Reaakshiniin namaa inni biyyaas kanaa oliyyuu. Ijoolleen kanarrattu kaatee bormoo gaagaammi gara biraan utuu uumamin. Biyyicha keessatti balaan gara biraan utuu hin dhalatin. Kitaaba hiran kana sassaabanii gubuu qabu. Kitaablee kanaan dura ijoollee harkaa sassaabanii kaa'an sana yoo xiqqaate lafa itti guutii barbaachisutti irra deebi'anii riduplikeet godhanii ijoollee kanaa hiruu alatti. Imaammata dogoggoraa ijoollee Oromoo ittiin doofaa gochuuf kan isaan fidanii dhufan kuni akka hin deemsifne baranii asirratti dhaabuu qabu. Kun hojii uummataati. Uummati kuni qubeen kun bakka na bu'aa seenaa kooti eenyummaa kooti jedhee fuuldura dhaabbataa jiru. Eenyummaa isaa waan ta'e namni tokko eenyummaa kooti jedhee wanti inni ittiin nama lolu yoo jiraate waan sana namni kabajuu qaba. Waan sana namni tuquu hin qabu.
kanaf kuben afan oromo enyuma oromoti imammati barnota san fidan mokesumat kan tukamin amma kan kesa ilalamu qabunni cimani kuben wamti wannukun dimma imammata barnotat imammati barnota motuma gabron fata yero heddu wantin kasu mesha gafa qawera ndadabu wana kasila fakas generation itan mo ammas isakan dabalte ajesu fi meshan akka imammata barnota injuru curriculumi tokko akkan taanetti design gorani okan bocani bi ofidani dalota juru balle suraachu enyumma sabasana gafike segalchu raachu kanafi asratti abbachu magaba kun gafi miti wan sangochu kabani da sani simbeku dimisan wan dogo gorad defendi gorani finju akuman jal kabadu badde ukuma ummata oromo gargaru umbarbad yote lafa dukuma qorannoon saani sun kwantinna agarsiisu sana itti guuti gochu alatti keessuma fakkeenyaa fi leenjibarnoota barsiisota kennu itti dabalee kitaabilee guutanii dhiyeessuu fi daree barnoota fakkeenyaaf ijoolleen 100 taate keessatti barattu sana daree babal'isanii extend godhanii ijoollee yoo xiqqaate akka saayinsiin barnootaatti sani dubbatu ijoollee 100 iddoo tokkotti walitti qabanii barsiisuurra 45 gargartitte yookiin amma 50 ijoolleen daree keessatti akka barachuu dandeessu lakkoofsi barsiisaa dabaluu akka qabu kun hundumtuu gargaarsa isaan nuu gochuu danda'aniidha. Isarraa kanaafe garuu dhimma eenyummaa keenyaa irratti waan isaan keessa galanii laaqaniif yookaan immoo borcaniif hin jiru. Kun hubatamuu qaba. Balaa garbiraan utuu hin qaqqabin of eeggachiisi kuni waan uummati amma gochaa jirurraati malee waan an yookaan Jawaar yookaan immoo Lalisaan yookaan Dajaneen gochaa jiru miti. Asumatti wanti signaal godhamaa jiru balaatu isinitti deemaa jira. Kanaaf dhaabaadha. Hin feenu qubeen kun yoo bades yoo toles kan kootii ba'aa koo ofiin baachachuu danda'a. Kanaafi qubeen kun bakka na bu'aati na duraan tuqinaa uummata jechaa jiru kana tuttuquun balaa gara biraatti isaan geessa. Kanaaf asumatti dhaabuu qabu jira kallattii kootiin. Galatooma Manuel, egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma sagantaan keenya akkumatti fuufetti jira. Yaada keessan karaa bilbilaatiini sududaan kennachuu dandeessu. Sanaaf immoo itichaa guddataa karaarra jira. Karaa feesbuukis immoo yaada keessan hoo gabaabsitanii nu kennitanii ani gama kootiin nan keessumsiisaa jechuudha. Mee gara gaaffiidhuma ammaa sana cimsuudha Lalisaa nama wayiitu amma kan nagaafate tariiddatii ibsitee booda dhufe natti fakkaata. Silaa USA keessatti laadhan iddoon itti jalqabamu jira kan jedhuudha. Laadhanii akka hin jalqabamne sila ibsiteerta hoo sanarratti jabeessiteef hin beeku. Meegaa uummanni gamaa gamana biyya alaa lakkii nu dhiisaa dinnee abaacaan jijjiirina jechaati jira. Akkuma sila Jawaaree gaafadhetti embaasiin Ameerikaa yeroo ijoolleen funyaansaa jalatti dhuftu callise amma waan kana dhiibaa jira. Gama kana maal gochuu qaba uummanni walumaa galatti embaasiin Ameerikaa harka isaa waan kana keessa akka fudhatu maal godhamuu qaba jetta? Galatoomidha jenne anis kan hin jedhu akkuma sana egaa Ameerikaa keessatti riisarchii isaan gaggeessan kun isaan umtiyyuu implimentii godhaa jiranii beekamaadha. Ameerikaa kana keessatti seera qorannoo tokko kaasanii yoo gaggeessanii uummataan mari'atanii warraan mari'atanii maatii ijoolleetiif ijoollee mariisisaniitu hojiirra oolchu malee calchiranii humnaan namatti hin kennan. Maybe nuti hin ilaalle ta'a malee Ameerikaa kana keessatti implimentii gochuu yaadanii hirkaa kuffisaniiru ta'uu danda'a. Isa gadi fageenyaa ilaaluu dandeenya. Kanaaf eelliidhaa fi AMI laagaamaa jedhan kanarraa kan jalqabu private school Montessori kan jedhamu duwwaadha Ameerikaa kana keessaa iyyuu soofaa kan hin argee jechuudha ammammaatti. Kan kana alaa hin jiru isa kan embassy Ameerikaa kanatti garuu gaafa deebinu embassyn kun akkuma Jawaar sila kaase yeroo ijoolleen Oromoo dugugamtee dhumtu Irreecha irratti gaafa seen dhumtu waa'ee master plan irratti gaafa dhumanii ati jiraateen isaanii iyyuu hin beekamu ture. Akkuma waan takka oduun kun hin jirreettitu waan TV duwwaa ilaalanii kan fakkaatan. Amma duubaan yeroo sanas akka isaan mootummaa Itoophiyaa kan deeggaraa turan beeksisa kun ati yoo mootummaan kun oppoosii godhira ta'ee mootummaan jennu embassyn Ameerikaa kun waan wayyaan hin gootu kanatu hin morma ta'eeti yeroo sana gadi ba'ee dubbata ture immediately guyyaa tokko booddee niiwsii sanachumaa dhagahu. Amma garuu gadi ba'anii oppiidiyoodhaa fi wayyaan caalaa iyyuu kan gadi ba'ee uummataan mormaa jiru amma Ameerikaan embassyidha.
kuni mal takka duba jiru maluma fi yu kana kaysa isan galu mal tu san galcha jal kaba yo wa kaysa kaba tan bale stakeholder yo ta ani bale stakeholder insan kun tari company san tu printi goda contract printeri san san tu furata kana kana undu makoro chu akka oromo timu wanti ne go chu kamdu akuma sasa sile jawar fanje da tira balu da fi gafata mu kab biye kun biye america kun kaysa mati biye seran bultu da biye heran bultuda biya ban fere ka e wan to karra u me ka e kan hojjetu miti hori dum tikun le nemma birri mi leni me ka kase ijolle af ummat oromo fici sisu de mun akuma benno wanti op wayanen hojjetta kun hojira no lutanan afan qawwe tin natte hojira hojjetu kun be gamad barun barum saka hin baran ijolle bor jette kanan ijolle dum mutu dum isa kana fi mo wayane duwa tun tane amma kan fura da batte makasa da cika e jiru america modumma america bakabu yo embassy na america kun consent motuma america kana ala bay office haji kana hojita jirate immediately abani gafachu kab nutim mo akas jidotti oromon biya ala jiru kesu ma america kana isa kan jiru congressi kenya wamne mali fitu america kana goda jira mali tango ne oromon radi mali kaba isa jiru kana kas ne nutim pushu ga chunu rajata chu mal goda chikesa gafi gudana tu gannu gafachu kab isa kana ummata odura abate yoro mat afan kana bar da nutu sini be kawa isan kan jira ji kan amma mat kana yau kan debi kan na motuma me opinion ga ribaste kuno worra worra bagara kana gadi burte chitti wan tokko tokko ga fatte wan jira jira worra duwa worra jira jetti si sa jetti male koranno ga ge san tanas gadi bas de umatatti e maliratun da ani aka kube kana jijiru da research jira kan kanas isuma american jira kana tala wa isa usa din jira kana tala arga hin jira jechu deemee dhumarratti wanti jechuu barbaadu USAID fi US Embassy kuni kan isaan gochuu qaban isuma qorannoo isaanii irra jiru sanatu hojiirra oolchuu utuu danda'anii maybe fudhatamuu fi danda'a. Fakkeenyaafi achi keessaa kan jiru akka rakkina guddaatti kan ilaalamu barataan dhibbi tokko kutaas ogeessa taa'uunii fi barsiisaan tokko waan itti leenjinetti. Barsiisonni si'ana kan afaan Oromootiin leenjifamee koorsii fudhatee bahe achi deebi'e kan saayinsii tasa hin jaallanne kan maatimaatiksii tasa. Shanii kudhan walitti eda'uu hin dandeenye yookaan walitti baay'isuu hin dandeenye maatimaatiksii barsiisa. Kan hin dandeenye ingilishii barsiisa. Akka dhagahaa jirrutti amaarasi afaan oromoo hin beekne oromiyaa keessaa gaafa hojii argattu dhaqanii ingilishii barsiisu ijoollee kutaa tokko kana. Warri ingilishii barsiisan kuni afaan oromoo hin beekan kanaaf ingilishii barsiisu. Ingilishii kana maal jedhanii barsiisu? Ingilishuma salariyyuu hin barattu jechuudha ijoollee baay'een kan jedhu. Kanaaf duula kana kara qubee afaan oromoo duwwaallee utuu hin taane. Mee barsiisota adda addaa yoo gaafattan hangama kootiin barsiisaa afur shan gaafadheera. Mana barumsaa isaanii keessatti ingilishii kan barsiisu amaara or nama afaan oromoo hin dubbanneedha iddoo biraa dhufan waan biraa barsiisuu hin danda'an waan ta'eef. Isaaniyyuu ee kanaaf gaafa ekspireenii godhan afaan maaliitiitti ijoolleen afaan isaanii hin dhageessu jarra afaan oromoo hin beekani. Duulleen kun illee deemaa jiru. Kanaaf gara fokusii keenyaatti gaafa deebinu imbasiin Ameerikaa kuni. Salphumatti yookaan immediately waan kana keessaa withdraw of godhee an keessaa hin qabu mootummaan Itoophiyaa akka feetan godha kuna horii keessanis isa kanas fandii isinii goona jedhanii yookaan keessaa deebi'u yookaan immoo konstituensii kanarraan dhufu hunduma isaa uummati Oromoo afaanni isaa kun waggaa baay'eedhaaf ukkaamame yeroo itti afaan Oromoo qubeedhuma saabaatiin barreessinii iyyuuwwan jala ta'aa turetti keessa darbamee dhufee amma waggaa 25 guutuutti hin barataa ture har'a kana keessaa kaasanii jiranii riferensii Oromoo jettu hunduma riferensii. Isa qubee tartiiba jijjiiruu duwwaadha kan nuti irratti fokkosii godhaa jirru. Garuu wanti dhugaadhaan jiru maal aadaa Oromoo lafitti calaqqisiisu hin jiru. Fakkeenyaaf hawaasa tokko irraa gaafa ilaallu waa'ee madda walaabuu iddoo tokko duwwaatti kaasa isuma iyyuu immoo waan biraa jedhee kaasa madda amantii Oromoo jedheeti kan inni kaasu jedha. Waa'ee Oromoo kana haasa hin jiru. Aadaa isaanii kan barsiisu hin jiru. Kutaa tokko kaasee immoo kutaa furii keessatti Oromoo wanti jedhu mataan isaa jecha qubaan lakkaamtuudha. 10 yoo baay'atte 100 kan taatuudha. Kan kanarraa iyyuu hin jiru jechuudha. Maal akka ijoolleen barataa jirtu iyyuu hin beekamu. Kanaaf isaanis qorannoo isaaniitti irra dhiibanii gaggeessu. Or akkuma Amaanu'eelii fi Jawaar sila jedhan isa durii sana iddootti deebisanii improvement barbaachisummoo isuma irratti godhanii yookaan fooyya'iinsa barbaachisu irratti godhanii itti deebisu. Kanaan jedha darajji. Gaarii dhagaa gama keessaniin waa'ee embassy yaalii embassy Ameerikaa karaa USAID dhaan dhiibbaan inni godhu qubee afaan Oromoo tartiiba isaa jijjiiruuf yaalii inni godhu ilaalchisee gama wanta itti dabaltan hoo jiraachuu baate immoo amma immoo taanneet gara ammuddama qondaaltonni
video tibba kana kara media saniti ni muddamani wani sana ha sani fi dimota brand lalla yo kanarratu wan dabal tanjirachu bate ticha guddata si namonne heddu namudda jira jiru yada sani kenachu barbadu jedu kana fi garas iticha tan sindabar saw si yada ratti dabal tan qabachu baten yo mo amanat tiyadani amma gara iticha ti dabarsen boda yada ke sanfuda hayega eticha amma adabaren keti namodan heddu akase ega jirani na koban kaba amma sududa angara eticha tan sindabarsa yada ummatafu aye guddagale to mi dejene ega qaptiren nu irratti fulle facciatti jiruste kamma milton ni kenya kara torabit bila kenya ti nutinga atti jirani immati bakana wa en tartim ni kube afan oromo jijjira musa ratti kanu fulle fan tijiru imma kana rattimmo namon yokis ilman oromo iddoan garagara yokis kutale addunya kana rajiratan malje chatijiru isajeruda ega USAID akaje chatijiran yokis immo embassy in americas qama imma sanatum sutaye akato kotti dia chatikanjirani qoranno nuni gaggesineda qoranno kuni mo dugumatti warren imam tota tani yokis immo immi afan kana isan idallatu baratota oromo bira qabatamatti geyramo hingeenye akkasuma mo barsisonni afan oromo barsisani haluma wal fakkatu nimmo ogesonni tinqoqa yokis immo waye afan sana akkasuma mo abektonni hayonni oromo imma kana ratti qoda fudatani duguma hundeera imma kana jijjirun ni barbaachi samo him barbaachi su isajeru ratti qoda oton fudachi sin akkasumatti gara ittin imma batota yesun rakko gudda akkaqabuda kan ilman oromo kutale garagara ra yesa tijirani yero madar belega dajane intajabde tade yada gatis gulala kenya sabata tefi barsisan kutale oromiya ra dubise to ko kajeda gafu malenji sana fudanne yu hankina qabaida dare barnota kesettis yokis dare idilesani kesetti isamma dufe kana barsisa kanjireda kunimmo gama kulkulina barnota anjiru ratti mal fakkata sejedu wambira daga dugumatti american yokis motumman america usaid state embassy in america motumma ethiopia gargaru yo barbade gama kulkulina barnota mirkane sudan quality education kanjenu akasmammo barnota lammile hunda kanjedu kana dugom softofta heddu injirachuni mada kana fega kan oromon kutale hundarra rifate yokis ekame immakana mormatti jiru male oso jarren kun ugatti wan afan oromo guddisu yesante namni kamille wan mormu infakkatu kanas dawwattonni kenyaste warren immikun leli famunsa garache isangubu akkobatan ubachi su barbanna akko emmenitti mega namato konqaba torarra namni kuni enyu jedamta esarra bilbilteme Ananas berbeli Irlandi ram berbela, makanya kau cari insar muncul sama. Wan asrama itu berbuat, hanyon ni kenyi, wan tu tak gara-gara si, tak gara-gara wan tu tak kerja kacau ni rum. Tapi wan tu wasu jendau, malit a, wasari rajin ni kenyi nurasi bandar siu kanu aje tu kan dia. Toko atau kenyi ada, nama fa abau ada, sedapa. Betota arus ani sabun tota ganam abgal galah demen malak hal gara gara ani betul ari tinggur ani ada am tinggukan demen. Karena api wanti ganam abgal galah biru media rat asbali wanti gol curan demu warana kini jadi fenne modum makana gara umat itu jesi tuka. Saudara tu ko mana yo umat orang mukuk am nasi. Karena nisini asuman dapat sumber pada jawab mesti galah tuma. Ayeh galah tu mima milikenya bil bilted am sanuf kenitif. Ayene ga bilbilli torarra turega anga natti debi anittega qaptileen kaase kana gara a hubanno tega namni hundumtu hubanno dabera yokisimmo dimmanuni baaye lelisne akka oromia media network itti sagantale garagrafi qoppi garagradan e saatti jiru namni hundumtu akka hubatu abdin goda kunisega yoma kallattiran ilalle hagam saba oromo kalesa aba caada kanjedu kuni imma maalumma enyumma saba oromo fan hariro gudda kan qabu kanafi welliston ni kenya wambaye je chatti kan turan mamile to kon qaba dawatto te kenya nu welin turan isininje damalle hello aye ga bilbilli kenya citera ammas namni bra bilbilli raye hello hello akkam jirtu fayya kesani Agar kita edit cakap saya itu,
nagagale tarabbi e sarra bilbiltani e nyu sina jennu amsa kesan ile gababinani tinu fuftulata ayena tanga da boma da na makarra e tinu bilbiltin da gaba ummat wanti an jettu barbadu ummanni adine no kumare no kumane da nan jiru wa e kube kenya to da ta kaita da ni gantu kana fu aba ta da no de bisan jeta e tinu jimmo ga jonni pe na wa e kararatti da ba tani da lagjani anta kubenke ne ndijiran ne nus kalmon baranne ta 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 ge nya ta kubenke ne ndijiran ne jaba ta tire to jatta wa america mo tu bar washington jatan aka nan ma makara mo tu matal pa tani sun mata na pad kale karu agara ma dan ta ne gaba oromo bi yake ta biyala o gobe na mormo tu ka bachu da wa gara aka ndijiran ne kalman ne ndin da mu barba da ita gudda ul fada gale to ma bilbil tani ibsanu kenu ke sanif Wanita yang mantan guru kami wanrati ini yang kita sekolah terasa ini umumnya perlu dapat sesuatu dah sebari. Tingkat kecerdasan tokoh. Kedua-dua musim mana mereka wanita ini tinggi tu musim mendek dengan saya sejuru. Embasi abik kuda jiru tu dikerjakan terasa ini embasi wanita ini orang mau saya sejuru itu sudah macam. Abik kuda gapa master plan dan abiknya berbalik dari tiaran sana sana. Embasi adunya rejuru ke Amerika untuk yuri dapatnya bertemu dengan kita mata kaba. Namun itu wan juru kejuru ada lagi umat bermuat kani rasi cuma tinggi. Injatang tu yaitu umat terkurung atau kegabrol satu se atau gabrol satu se ke mana wala sejajar cara wala ala kita berjuru ini. Ani dalam sini nampak mabuk kuat kaki. Nundi adunya rejuru ti Australia Eropa Eropa tiap Amerika ti. Dapatnya embasi karena bermula kami nanti cukup itu lah pasti nak next kan dalam sebenarnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat berkah ramadan kali garutomi ayeh ulfat dah galatoma ayeh mamili Kenya thora rejitani enyu aje nu esar rabil biltani imma amma marsalia wasumara tiste imminu irati Maria Chajiru karena sakamit dal tume hello. Hello. Akam jirtu fayya kesani? Nagaara galata rattu. Enyu ajennu esarra bilbiltani yaada maali qabdu dimma Maria Chajiru kana rattimmo. Aana yor mamadu jaama bala darra bilbile. Maal jettani? Yor mamadu jaama taata darra bilbile. Haa ta juwar mamadi sas jiru miti miti? Sa jiru miti je ya juwar tika dina sas be kal juwar tika o kan juwar mamadu jaama. Haa ta ayye. Jumlah kan erat di nuku banyak erat cukup para jadang kena cukup berbaza. Tole. Ia ni kena cukup berbaza tu, mana kain dah kaisa je alat tu jadi sebagai jadi identiti orang tu orang sabo tu pun jadi juga. Egalan kita tu orang sabo kena ni ni sebab ni sabo ni jarak tak ada. Doktor Haide sudah faham ni mana umugasan kan abang ni karori wajah ni kalau macam bukan sebenar. Umani kenya, sehingga di alat itu lagi he, akhmal terbenar itu bandai itu apa, jadi kita tahu. Kalau mau kamu jadiin apa, aksi itu nuwah muda, agen siapa orang mu, hal malu bawa kita beres master bilang ini harga pulang, anjuran jurang baru muda, mu, ya, kalau kamu kopi waktu itu nanti, master bilang ini bahasa yang jadi sudah berjaya dan kita, mu aku berada di atas master kapulang, hal ini kenya itu beres siapa orang. Atau gudda galat tu ma gafi kesan juariste warren order pura cajiran mereka nak retir agani ro deh ya daga kalau tiwan sini deh bisanta ulfada aye nagat hello Hello, akam naga ini dia. Akam jir tu faya kesani? Naga akam tu. Naga galat rabbi, enyu jenna, esar rabbi bilteni me.
Tole abba giddi maal jettu dhimma deemaa jiru kanarratti tartiiba qubee afaan oromootu aabaa caadaa irraa gara laa'aa gaamaatti jijjiiramee jedhama isin maal jettu. Dhimma kanarratti namoonni shoora guddaa kan ittiin adda'an barsiisota kanaafuu barsiisonni sarkaa fi barsiisonni dabalatti qabanii kanarratti barattootaa fi barattoota tarkaaffii cimaa barattoota adda'a kanaafuu barattootaa fi barsiisota irratti gaafa dabarsaa waan kana dura dhaabbatanii ofirraa dhabuu qabanii. Laafisa kana barsiisota Oromiyaa hunda biraan laafisa. Haa ta'u guddaa galatoomaa ulfaadhaan bilbiluu keessaniif. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Nagaa fayyaa akkam jettee fichaani kanaadaa irraa bilbilaa maqaan kiyya Huseeni. Tole maal jettu dhimma kanarratti isin? Uummata afaan qubee hin jijjiirre jedhuu fi gaafii qaba. Qubee hin jijjiiramin kadhamaa kitaaba bahee bahee hin jiraatu qubee hin jijjiiramu sana olii maaltu jira? Ujjiin gaafa kutaa tokkotti tartiiba qubee hin baratiin eessatti baratti gaafa kutaa shan immoo kutaa kudhan geessi tartiiba qubee baratti. Kanaaf maaliif osoomu? Maaliif uummata Oromoo osoomani? Guutuu jijjiiramuu miti nafti maa hin jirtu qubeen afaan Oromoo? Jiraachuu dhabaachuun isii kitaaba sanirra akka jalli miidiyaa irra bahanii himan irratti inuu hin jiru kitaaba irra. Eega kitaaba irra hin jiraatin qubeen afaan Oromoo akkamitti jijjiiramuu dhabdee qubee hin jijjiirre jira. Ijoolleen tokko tartiiba qubee gaafa kutaa tokkoo baratti. Kutaa tokkorraa aansinuun tuftinu biyya addunyaa kanarratti kutaa tokkorraa tartiibni qubee baratamu. Tartiibni qubee guutumaa guutuu kitaaba sana gubbaa hin jiru ragaan jarumaa jechuudha. Ragaan jaru ta'uun maali? Miidiyaa ofii irratti tartiiba qubee achirra hin kenne maxxansa ammaa achi aanurratti irra kennaa. Kanaaf hin jirru duumeerra. Haa ta'u waa isin gaafadhu laata? Afaan keenya aadaa keenya gurgurachuun namni tokko kan jiraachuu danda'uun tokko afaan. Tokko aada tokko mirga yoo qabaate jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf biyya keessas ta'ee ala kan jirru waan kana gubbaatti hirriba itti dhabnee kajajannoonni kaleessa nuun gahan ka abbootiin teenya kalee lafee itti cabsanii obboleen teenya lafee itti cabsanii nuun gahan kana bakkaan ga'uuf gamtaan kaanee waan kana mormachuu qabna jechuudha. Keessatti warra yoolatti jiru balbala mootummaa kufa afoo dhaabannee hiriira baanee Ameerikaan akka harka keessaa fudhattu godhuu qabna jechuudha. Haa ta'u ulfaadhaa tarii egaa dhimma kanarratti isin akka ilma Oromoo tokkootti malli maali furmaanni maali jettu mee gabaabinaan gaafa dhaamtanii warraa kallattiin daawwachaa jiru. Furmaan Oromoo bakka jirru harka ol qabannee kaanee waan kana mormachuu furmaanni kanaa oliin jiru akkuma gaafa master pilaanii bayaadhiyaaf eddugaleessa alaaf keessa wal taane mormachuu qabna furmaanni jiru kanaa jedhaan akka nam tokkooti. Haa ta'u guddaa galatoomaa ulfaadhaa bilbiltanii yaada keessan akkas bareedaanuu qooduu keessaniif. Isinillee hirriba itti dhabdanii halkanii guyyaa akkanaan marachuu keessaniif uummata Oromoo biratti galata guddaa qabdan gaafa miidiyaan kun argame ijaa fi gurri keenya dhagahame ulfaadhaa jabaadhaa wajjin jiru. Ayyee nagaatti. Ayyeen daawwattoota keenyaa yaada keessan yookiis immoo qeeqa keessan dhimma tartiiba qubee afaan Oromoo irratti dhiyeessaa jirtan fudhachaatti jirra. Haa ta'u malee namoonni hedduun kutaalee garagaraarraa biyyoota garagaraarraa dhiyaatanii yaada isaanii kennachuu saba barbaadaniif hanga danda'ametti yaada keessan sekendii 30 yookiis daqiiqaa tokkoo gaditti osoo gabaabinaan nuuf himtanii qabxiileen nu irratti fuulleffachaatti jiru tartiibni qubee afaan Oromoo jijjiirameeraa. Dhimma kanarratti immoo imbaasiin Amerikaa kan uummatichi hin barbaanne deebisaatti jira. Biiroon barnoota Oromiyaas namoota dhimmisaa ilaallatu qooda irratti hin fudhachiisne kan jedhutu komii bal'aan dhagahamaatti jira. Isa kanarratti dhimma kana akkamitti ilaaltu? Yaanni furmaataawoo maali? Isa jedhu kana gabaabinaan osoo nutti himtan baay'ee bareedaadha isiniin jenna. Gaafa jennu sagalee keessan baay'ee uguruu barbaanne osoo hin taane namoonni hedduun yaada kennachuu barbaadu waan ta'eefi. Eddoo citee dhukkuba akkuma jedhu Oromoon dhukkubbii qabu kutaalee addunyaa mararraati bilbilaatti jirra. Nuyis kanaaf akka Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti dhimma kanaaf eddoo guddaa kennuudhaan leellisaatti jirra. Ammas nu hordofaa kan isiniin jennu qopheessaan qophichaa anis gama bilbila kaasuudhaan itichaa guddataati. Waa'illi koo Dajanee Guutamaa saganticha qindeessuudhaan kan isin biraan ga'aa jiru ta'a. Akkasumas Farhaan immoo gama teknikaatiin waliin jira. Ammas nu waliin turaa isiniin jenna. Hello. Sagalee isin biraa nuu hir'istuu laata? Sagalee isin biraatu dhaga'ama? Sagalee cufaatii
nufasa. Ayya, akam naga jirtu fayya. Naga galat rabbi meka lattiraan esa ka bilbiltani amsa kesan nunga tari namon nibiro bilbiltani. Waitanu bilbiltan tari sagale na chias debia akka iko ti sabatef sagale balle saati nu bilbila isinin jenna gamanuman. Ayya meti fufasin. Ayya, ane usir Abdul Qadir ay moja nama California ra bilbila jira. Dubbin tuni dubbin jaddu da dubbin kube na garte tarkibe kube jijjiru kuni waan garte sena oromo jijjiru da hunde saba kana gurkute su da kanafu ummanni kenya waan lafatti ilaalu mi akkuma kaleessa martatulaale dhaabsinne arrallee gadi baane falmanne mirga kenya falmanne aadu kube kun hin jijjiiramne akkuma kaleessa tokkummaadhaan kaabaa kibbaa bahaadiyaa bakka takkaa gamtoo maakaanis dura dhaabannee waan kana harkatti gartee diduu qabnaa diinnee didaa ufitti hin fuunu idaa jechaa jirra jabaataa ummanni keenya waan kana fudhachuu hin qabu sagalee tokkoon gurra walii kennee wal cinaa dhaabbachuu qaba jedha diinnee didaa jedha ammallee irra deebi'an. Ayyee diinne nunillee guddaa galatoomaa ulfaadha ayyee. Thank you nagaas. Hello. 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 Akam jirtu fayyaa keessani? Naguma akam? Hello. Akam jirtu fayyaa keessani? Hello. Hello. Akam jirtu nagaa keessani? Eessa irraa bilbiltani eenyu haa jennu imma kaasne kanarrattoo yaada maalii qabdu isin? Itti naafuufaa dhaamsa keessa nuu dabarsaa nagaa galata rabbii nagaa keenya nuyi martu. Ayyee. Ayyee guddaa galatoomaa ulfaadhaa nuuf bilbiluu keessaniif. Ayyeen daawwattoota keenyaa ammas maamila biraan qabagaa namoota muraasaa akkuma isin dhageessisneen kallattiidhaan gara dajanee guutamaatti kan isin dabarsu ta'a. Mee maamila tokkoon sarara irraa qabagaa maamilli keenya maal jedhu laata qubeetu jijjiirame inni kun immoo dhimma maalummaaf eenyummaadhaa jedhu hayyoonni Oromoo dhimma afaan irratti. Hubannoos ta'ee eenyummaa dudduubee afaanichaadhaa beekani maaliif afaan kun dhiigaan dhufe lubbuututti wareegame har'oo jijjiiramuu maaluuf barbaachise dhuguma rakkoon qulqullina barnootaa biyya Itoophiyaa keessatti dhibuudhaaf tartiibni qubee afaan Oromoo aabaa caadaa ta'uu moo waan biraatu jira laata isa kanas egaa waanuma qorannoon agarsiisu ta'uu ni malaatii mee kallattiin nu waliin tura. Heloo. Akkam jirtu nagaa keessanii. Ani waan jedhu fedhu waan kanarratti jarri kun nuyi dhuliituun fedhu. Ayyee. Wanni Oromoo kun yeroo hunda tartiibu maandeettaa hojii manaa nuu kennu uummata Oromooti kennu jira jarri kun. Ayyee. Gaaf dura maasa tiraanii amma afaan Oromooti booda kun amma jala waan irreechaa irratti illee duuna jalqabanii jiru. Ayyee. Xiqqoo booda Oromiyaa waan jedhu kun hin jiru jechuuf deemu jarri kun furmaannummaa waaraan maalii kan jedhu ani aktiivistootaa fi. Dhaabbolee siyaasaa Oromoollee akkanaa gaafa turbaata. Furmaannummaan maali? Mee kanarratti jawaar dabalatee aktiivistoonni guutuun isaanii furmaata irratti osoo waan tokko jedhanii kan dhagahu barbaadne. Tole maamila keenya tarii gaaffiin isiniif qaba isin osoo maaltee furmaata ta'a jettanii yaaddu mee waan nu eertu raata waan akka rikeemendeeshiniitti yookiis immoo osoo akkas godhe Oromoon akkas mirgasaa eeggata kan jettani yoo waa hintii nuuf kennitani. Furmaanni akkanatti fakkaatu furmaanni tokkummaa humnooman bilisooman
Aye, gudda galatoma ulfata yada nubiye stanif. Hello? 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 Akam jirtu fayake sani? Akam naga fayada? Naga galatarabbi enyu ajennu, esar rabil biltani. Namota heddu tu stora rejira wante fi yada ke sani lega babina nuttima. Aye, arija ada minjama. USA Colorado December ram bilbila itti fufa torar rajirtu yada america wan america in jokana rat yada sanu barbade ti tokofa america nga fa 1991 asan atuma almo rakhaita sai no som barbade dir kamti sane charran ti kap dan charra to ficha khana anti fayyadu banan kana bo dan ti singar garu injiru jani dir kamti sane charter kai tana kan san bo dan mo wajare na kafe te gote ti te charter kai sabab babte san bo dan kare ti la la mere gal alla ma fa mo gafa ire charati ilman mo ka ti bi chab shani kum ti kum te san american gabate gujat ko le wan ta kan dubban ne wan sa wan ya da sani ba ti na america da tai dokta tole a maamila kenya gafi to koni sini kabar tari a oguma maadi akabaratani le be kuda baddu oguma imni wae tartiba kubeda amerikani dalata jettani yaddu akel moromo to kotti amerikan yo khagar gar sabar baddu de tandi khara itti bar partito ta partito ta inji partito ta khara itti kan yo gar gar de kofa male kube afan oromo kanadu sinita santu sinita oromo kana baraccu di sanitu kobjette yaga to kol ekhar amerika de pickup ato gudda gale toma ulfada absoluf keni tani Afanu makenyan, katabne tibisna. Afanu makenyan,
katane dubbe aba jenne kana kanuman jalkana afanu kenya katane dubbe na martiruni barra ubeha kukulu wallali roruna ha irabanu halu ayo atiskai atenas den maxi apo atiskai opolos bobasi aba jenikana kanuman jelkamna afanu makenyan katamne dubbena afanu makenyan katamne dubbena aba jenikana kanuman jelkamna anu kenyan katabune dubisna kabajem tota dawattota kenya ga jijirama qube tartiba qube lalchisudani mari jalqamne tifofne jira sababa teknikatini lisani hika ammaf himullatunatti yero tari kara teknika rakkina sana furate nutide bajeden abdadda ega akuma bilbilan yada kesan fune kara addas kesumatu kara facebooki yada sinqabdan baye tikka kesa fudachu yaleni gababina yero tin kan kae bayin kesani qube kenya yomma hinjijiramu kayoni sani nudom suda gafin qube gafi enyummati kana jijiruni dofumma ke satti no ambiso dafi hattu qube dura hindabanna abaacani qabson dufe qabsodan egama abaacani hinjijiramu dubbin qube dubbi jiruf jirenyati jijirra qube dinne kuni master plani cala yine yadabarsinu kanjeduda namne brassi akuma master plani harka walqabanne hakanu qube jijjiruni seena oromo jijjiru fiyali gochuda kanjedo fi kambroto jira gagaba bina erotini kan murasa kesanin dubbisa me gara dumatti kaninjedo eroma kana sega kuma tibba kan argine kesmatto gantonni opidio dulasani kana jajjabe sudaf jijjirama qube tartiba qube afan oromo ratti adem sifam kana attifufu da fi yali gocha jiru kara media ni swaiddu to ololama jira Emmanuel kana kamittilalta awani sana matte jiran kana jalkaw mayuga fawanni kuni dalaga kana tisenan jiru kuni harkisan ke sakabanni bayet kora hata ujiga sulakuma jwar kasu yale yorodu fani wan kana ka defendi gorani fitkenamu yokan mo akadura da batani umata fulura da batani ipsu fakat tikenna mulle wan hojjita jiran kanatti akattamane ni hojjitan ittimiti malifi ganama wan to kudubatu galgala mo wan garabra altakka kitaba kana kesa kitabatu fulana kamale bayannani tu qube kesa ambevne jir asdebeni mo lakki dagatametu kesa habe kana famatte debivna jenne oli galle raj kanaychun curriculum itoko gava designi gora yokan mo kitabato ko gava barresuvi imma biyo le satikun gava na mi want wana kasiratti tiye fateo jetochu kanaf dogo gorri tokko kallatti kamin yudo gorra kasin alata idame yadam wan akka fula fakkatu yokan qube barsisuf kitabi barrefame kuta kitabi kuta tokko akkamittin tu tartiba qube afan romo of kesa ram fatame debe matampame mobaye processi ni kesadar bu kan mo dem sin ni kesadar bu dem sa to kolama yu miti hedura jelgawan barre fama en gulalama isa boda na matti ata ma ilalame mal jede du marratti printing pressing le chimba atamiti daga tam me du gamo wa kayo sin ta gar sisu full kube afa gabate kube afan romo batu afan romo bar sisu f kitabi matam fame atamiti kesa daga tam tok kan ratti mo consistently motuma soba sanisa na yuwal fakkesani soba ni yummo watok soba kana ganamo anto ko sobu galgal wangar braso jarri kuni hamma makkasan hoji kana ra fagota nagarsis jalkawo mayu imam mata kitaba kana matansu kesat imam mata
barnoota kanarratti murtee kennuudhaafi wanni isaan fudhatanii yookaan immoo qoodi isaan keessatti fudhatan baay'ee xiqqoo ta'uusaa agarsiisaa jechuudha. Harka isaanii keessaa dhimmi kun baheera. Jarri ofuma isaaniiyyuu marginalized ta'anii ofii isaaniitii Oromiyaa miti warri ekspertoota Oromiyaa keessa jiran sun akkuma jiranittiyyuu quba qabuu hin qabaniinsaa gaaffii keessa jira. Abbootiin taayitaa yookiin immoo ekspertoota jedhamanii namooti ba'anii asitti dubbataa jiran kuni hammam quba qabu ni jedhu iyyuu gaaffii guddoo namatti uumaa. Kanaaf dhimmi kuni dhimma ijoolleen Oromoo balleessaa jirtu miti yookaan immoo ekspertoota Oromoo achi keessa jiran sanaa iyyuu hin jedhan. Maaliif isaan hirkaayyuu waan ba'ee fakkaata wanti kun. Harka isaanii keessaa ba'ee harka nama biraa keessa seeneera. Gaafa dubbiin miliqxee baatee immoo dhufee uummata bira ga'u isaanumatti waamanii difeendii godhaa jedhanii asitti nu fuulduratti nu gowwoomsuuf yaalii godhu jechuudha. Akka ijoolleen nu gowwoomtu sa'aatii kanatti nama guddaa miti. Ganama waa dubbattee galgalama waan gara biraa dubbattee kanaan immoo uummata kanaa appiisii gochuuf yaalii hin gootu. Kanaaf jarri kun dogoggora duwwaa miti purposely pilaanii godhaniiti hojjetanii dhaabuu qabu asirratti dhaabbachuu qaba. Kitaaba kanatti yoo fuula gabatee maqubee sanaa dabalan iyyuu kitaabni kun ga'umsa hin qabu. Jalqabumaan isaa iyyuu. Maaliifii gaafuma kaarikulumii kitaaba kanaa dizaayinii godhani dhimma Oromoo eenyummaa Oromoo balleessuu fi waan kontentii yookiin qabiyyee kitaaba kanaa tuttuqaniiru keessa isaa waan jirullee sichi qayyabatamuutu qaba waanta achi keessa jiru. Kan eenyummaa Oromoo, kan seenaa Oromoo, kan aadaa Oromoo achi keessaa ba'ee waanti bakka buufame gadi fageenyaan qoratamee dhugaadhumatti kanaaf kaayyeffatanii jiru kan jedhu hamma bira ga'amutti waan irratti amannee fudhannu miti. Tuma isaan fuula tokkoon jedhan gabatee qubee afaan Oromoo kan baatu sana tuma isaan itti dabalanii pirintii godhanii deebisan iyyuu kaarikulamiin sun tuttuqameera yookaan imaammati barnootaa sun tuttuqameera eenyummaan Oromoo kompromaayizdi ta'eera jechuudha as keessatti. Kanaaf haasaa isaan haasaa kun haasaa ijoolleeti. Akkuma Olammaa Magarsaa Oromiyaa bulchaan jira yoo jedhee akkuma amma afaan dhagaa dibatee haasa'u kana ta'e waan kana dhaabuu qabu. Eenyummaa Oromoo irratti akka kompromaayizii hin goone haasaa jira. Amma yeroon isaa jechuudha kan inni aktii gochuu danda'u. Dhuguma mee inni dhuguma yoo humna nama qabu ta'e sa'aatii kanatti jechuudha kaarikulamii akka malee dabee hojjetame kana yookiin dhaabe yookiin irratti garee uume waa tokko godhee nutti agarsiisu. Kun immoo waanuma fuula keenya duratti ta'uudhaaf deemuudha. Hin godhu yoo ta'es immoo egaa wanti taanu sadarkaa sadarkaa isaatiin waan walaaluu ta'a jechuudha. Gaariidha mee Jawaar amma gaaffii keenya gara xumuraatti dhiyaataati jirra. Garuu gaaffii taanutti cehoo kiyya dura waanuma karaa warri kitaaba kana qopheessine qubee jijjiiruudhaaf qopheessanii waan isaan dubbatan keessaa fageenya fi Nagaasaa Hundee namni jedhamu qubee keessatti naannee kan dhufu laadha jedhee ture duraanii ammas immoo deebi'ee lakkilaa miti aatu naannee dhufa jedhee takka tureetu immoo garuu sun naannee haa dhufu malee dhufuun qofni filmaatan ta'uu aadaa jalqabuudhaaf kan jedhu ture. Gara biraatiin immoo kan namni biraa achumatti kan nama ajaa'ibu maalni tartiiba qubee kana sana duraanii laaphisiidhaan irraa haquun salphaa miti nama salphaadha kan jedhus ture. Akkuma duraan dubbattan immoo gabateen kitaaba waan guddatee fi qubee keessaa hir'isuun hin ture jedhan. Mee kana yeroo laaltu akkuma Amaanu'eel jedhe waan quba hin qabne fakkaata. Mee walumaa galatti jarri kun akka quba qabaatanii gara fuulduraatti maal gochuutu irra jiraata? Akka Oromiyaattis akka biiroo barnoota Oromiyaattis maal gochuutu irra jiraata jetta? Garaasi nyaatanii beektaa gara tokko tokkoon buleeyyan keenyaa lammii keenyaa namni waggaa uummata duratti salphatu garaasi nyaata. Akka lammiitti illee siyaasa dhugaa garaasi garaana nyaatan waggaa akkasitti ilaalu. Maaliif? Akkuma Amaanu'eel reefu jeetti wiinoo hin beeyna bara. Hin turre isaan kana keessa. Nama takko lama maqaa dha'uun barbaachisaa miti. Personaalizii gochuun hin barbaachisu malee warri keessa tureeyyuu icciitii kana hin beekan. Warri keessa tureeyyuu bakka takka lamatti konsultansii yaa'anii maallaqa xiqqoo fudhatanii hojjetan malee keessa sadarkaa imaammataatti sadarkaa poolisiitti hirmaachaa keessa hin turre jechuudha. Nama Nagaasaan torban san dura haasayaa ture. Riisarchii gooneet riisarchiin agarsiiseedha. Hin beeyna gaafsan akka inni riisarchii sana hin hundubbisiin hin agarree.
hidinno si inagarre lamuma ka et akare dubadato bodammo oga manuel farwari jatani gudisharo jata jaran research in anda bani erra gahani dongora tawarge echu isa qofami warri embassy dubataye wa barre sulle research kana nagarre particularly kani premier pro dan hojjate me fi kani inagarre mali vi debini sani circulate godaji jiramaji de gande maji ro echu kanaf fakenya aka ibirazi de kabudani website ngo texas jiru tokko kani fidani matan zadron kales because there was no research indure research in soba research ini kuben afan romo waljala hada brujer vinjer wanni bra fakenya makale dubata turan wanni amma worre america le cha turani o kitabni kuni kitaba dubbisu timale kutaba qubesu midir mari yachu ne oromia ke satti qubes barnota gudma kanjer to ganjal kam guda to korrai yoel madure sada de nalat sanduratti kejin prekejin wonni dalma wol mani malmar injuru achi ke satti kanaf namnis dura qubes irritti barate qubes anin jecha kami akajara mo e gabarate boda gara dubbisu tisena nasres emanuel wan ando ngore akasmat baranne dufne akasmat joleni satti baracha jirti akawan oromia ke satti kutato qobadro barnonni brajiru putabni tokko jolle kutato kudurati qobat qopayet kutanto qoppa kunimmo more advanced reading ise da chuda spelling fitte reading ise da kasit garamma isani ha sajiran this is incorrect in fact worre embassile wankana namoda murase hota male serritu angale nati fakkatu of course jerre opinion jerre bolayen kenya kuban kaban akkan wan ha sajiran tola bari so kuban kabu gurbaramma yettan ko kuban kabu worre kale sa miskinna walit kabani ha so sun kuban kaban wala majjir tokko adab yisan kes jiro adab party to kun undi miseso to party da ko veta nitte wan party injere warrabbi je fura du de mida kallamata wayane woni faranji di dibde o fi du battu di de fara amma be agamma o yale ndu ban mister federala ha gamma wata kan jenne kitab kana kan base isani o tari ni sani usaid ni gargare male ha gamma ndu ban male fi faranji du wara waju warbada male wala ma tokko ba du bin faranji du bi waga di je namne amane bura de nitte opinion fura to romon bragaru fura lam yo america fudura kawanne ummanni sodata ya da jawra ka ani kan deman in fact namon kenya ta ko amnu barresan lakke embassy america kanatti intitina kanatti inkeekina balannu tibu arako ko pa embassy america namne america ke embassy america to pa kese ju modumma america ummat america jechu miti embassy do ngoru danda ambassador do ngoru danda usaid do ngoru danda dongora san kuni du gongora ummata kenyarat fulata ma hinqabu jenne durda bajuga afan oromo ratti garu embassy miti america gudditille durda bachu tande urakam rashalle addunyal hundi yo wali tignutti galte ummata kenyaf taw banan durda banne lubu kenya wore guda koppau tande urakam etu america embassy america dit ye kanafu yo kan qeynu taate isin dongora interference yo kimmo dimma kenya ke sentani laqun kubete nge jijiru afan kenya jallisun imamata kenya fulachun wala bumma biron banno toro meaga urra kasun himpura damu sirri miti jenne fal machun yo kan soda annutate borulle wayane wambira harkana ma adidu wa kaate nu tseru tete yechu kana we must stop them dabsi sudaf tokko campaigning ga internet ning banne kun hanga ma hojja chayira itti yabachu daga lamma ba biya ala kanat ke sattu lamile na america jiran usaid be gibra sitru raguru na chetto jata sani buza setani ilmano roma we are taxpayers biya kana ke sattu gibra ka fala namni ke namaku mari batamantu biya kana ke sjira yechu kanan senatoro te hiriyo ta kapso roma kam congresso mana te heddu rakam isari tu bazna kamne jara kana ka usaid bis te embassy bis budget ramatu to atamu dandan jechu nama o limiti mirga o limiti ummata o limiti embassy nama ethiopia da kana ogga jennu ilache farra america de ofne yechu miti ilache farra american garo fa jor american one oromo fukojet by edge usaid in ethiopia fis oromia fis one ojet one garije projecting kuri garu sirri miti da kayon sa sirri miti akkana ni tojiti kame sirri miti hafu da kap usaid dame barnota oromia ke sa ethiopia ke sa gargaru o kan barbatate ummata biya wajin motumma nanno wajin motumma local government wajin hojjechu da kap wan ummanni jalatu deggaru da kap male wan ummanni injalanne deggaru kap kana kube tukun kap usaid ummata ke gargaru o kan barbaru tate barnota jabe so kan barbaru tate tokko
yero amatti baratota dibba oldu dare to kesu ta fur barata dare te ada baranifi gara futtama diga dare sani yero amatti jolle kuta kuran kesa kufte tu jolle barsisa jira jolle tun lenjing gahana ken na mufi yero amma min dan barsisa Ethiopia kesatti walakka ji aingo min dai sani ol hada baranifi so bara barsisan amma kare zo antoko hasan curriculum kana jijiru jan wari opinion no gasan curriculum kana jijiru mal goda barsisan halkane guya ko jetu sagoda nonsense e enute asense barsisani nyanni garai sangene kuri ojeta ko ko jeta jaje yero amma barsisan oromia ke setti dur barsisani mati daf min darra mure dara basa huccu bitabtu arra barsisani mati sa kabadiya darra midan pe ama min dan sawan sangene kana barsisada min dana dabalo lenjin ha dabalo baratoni dubbi sun daddam baratoni ka dubbi sun daddam def kitaba gahan kab kitabni dabalame bira ha gau okay kanni yo kan goda mutade wojin bayo jetam kan bira akwa ma kuya jali san kanatti amadurale don goro jetan amer faranjin jette yedanit barsisan to ko guta to kwanga furi barsisan man to gutuma to guta to ko barsis englishes ama english abone afan romotis herrega sciences biya faranji kanatti nojeta malif faranji barsisan biya kana jiru degree fiteti samboda certification qualification training di furadet supplementi heddu wajin kutato kubatte bare furatede baratan baratan barnote saati nu fitin kuda ura hedda kalenji ga inargan kamindan sa in kafalamne kabaraton dibbato godare sa kees jira barnote afur akamidi barsisu danda imamma jijjirama imamma sanille odo hayyolu u jan faranjin jette wayyanen jette damet hojirra kayame rakko gudda kufati barnota amma kana sawa kanu me kana yetu kana worri amerika le kana hubatani nurra gatta jira mura gaban hunda chala garu dirkamni this is a real test for lamma magarsa jota dabre kana kesa te afan sabonu madu bachudan wanu ne nama kesa dubachudan dageetti argate jira ummanille hirege ne bijira tanarbaddi murtini ni furatu garu wan angamma soyen kijipsi su danda gara fuldura ken amanne isawachu da danda dimma kanarati murti safi saburachu da kaba kanagochu da wonni godamu qabu mal tok wonni ku yakata ni toje dame gutu lisa madalamu wan qabu jijiran kuni haqame dabate rakkon sen barnota kese o kiraatati o gana kanageru curriculum gutu madalamu qada kaba it has to be reevaluated hammana kuberratti yo kana garutate science ke satti herrega ke satti history sena ke satti bom heddu barbaiza ke satti jallina akkamito jete manjaru ke sa debine laru dando ra kamaytu kanaf jila gummi hayyota dabudan jijjiramni curriculum godame kun gututti evaluate ke sa demame laalamu ra kamaytu kanammo safisan basis dando ra kam reku amarwel wangari ka sawa kanaf digni romoto ko jibun kabu rifes ille namar rabun kab kuni wan laf tutti motumman nanno romia murtesu kab opinion lo qabzi qalbi qabatte asirutti asmor murra kun hireisittu mirga isi akkan mirga federalizmi ke zati sani kenne assert gochuda mallaku ma USAID tu kanu yeronda wayanen gibira rafute hamba isani kenne tu mal directly USAID wajin deal gochuda ndawra qabdi turte biron barno romia mal wanni wayanen federalati choma choma irranyate lafe qofo video gedder bidu directly USAID directly biro manno dorme wajin akka wajatu dirqisi su dandan turan amalle hire qaban gamasitti de mura barbaachisa wali galatti mal woni barbaachisu kuni dimma qube qofo sontane dimma wolabumma nanno norme barnon biro barnota qulqullinni sa hundi wan walqabate I think worry is kunis yommo isandide yobe embassy in americanis propaganda wayane kan afufu itte ka tufu futate biyala kana dibarat goru barban yolam manifio pidioni satis jallina kana hojitti ikna yani kan de mantate itti bunu kan jantate umman yoro qabsodan mirgasa afansa tikfachura fitti kopau gabanjara kuma yoro darbet galato galato mi jawar charra duma amanuel sifankenaga akuma amma jeda mekana
Embassy Americas gama saatinin dibahan negoro jira warri opidio warren ti sirrito sini unggal lev jettani watwata ti jiru achi wa muddama ti jiru kesa tu kani Embassy America imi kun imma ichati miti barsiso ta kuma kur ajato lenji e mannen barnota kuma kur afuri ratti kani ya linkun gudame kanjeru jira garu mannormo firra ibata ero jiru kanati ibala ti gudamu kana ofirra Meti milkaudaf oromon walumagalet malgochu kabajet. Tole amu manu na mijel kabera gafina dadaka ajra wanikuna ka jollen le gafika sajirti. Iragude sawan kana kanjiru dandau jolle maka kuben itmogaf mekana. Dalota kube generation jalamani namoti ammajrani. Maka sani kana badajra gatitefi. Enyuma sani kana tu gafike segale gatitefi. Kan fuldura da bachu kabu zangkan. Aku mama jawar kaze. Imi kuni imma orom sadarka oromiati fumata arga chudan daura saadi kanati. Utun ni isarra inderbin. Amma yeron yerona ga kanati. Fumata tibar bachu kabu. Motumma Amerika siyote yokan mo embassy motumma Amerika stanan. Kanaboda imma umfa oromo kesa. Gargar sunu gochu alati. Fuldura da bachu alati. Ikhiri kayaknya nomor tesu indandan, karena begus ane sih, karena andro sih mau wanuma, isan ubi koran itu. Nugargaru alatti nufalan abbatani, wan nami gara beran tikenne, okin mau motuma federalat tikenne, akamishini tikabatani, karena tuh sini ta nujecu indandan. Kun wanuma isan karena andro arganida arani benis wanu isan argufdemani, karena saati wandi kun kicut juru karena te asumatte abbatju kaba. Sagaren utol in kain jollen utur je kum sagar ran kasin nammi lubbun sa tu tindarbin yirona ga kanat balagar ran kabenya namaratun gein kabenya motumaratun gein saaji na ga kanati kitabota akkamale mattan famankana collective chu ko garmal borum sat sairame kara story sa lit defachu yirodan kitabota kanandurar ka guran sana bakatre bisu Isa boda koratamu ka bakuma jawara makase curriculumi kana turakkina kabata kana qofamit afandu waamiti wanni kuni curriculumi kana tur wrongly designed ite lafajira kana af inni le koratamu qaba lamu akkawan kana itindebine fi assurance barbaajaw motor motif malefi lafajala kana jetame wanti kun silas oksadam fidani ammas bor introduce gochun sani no lugati defi idodo kotinu da bachu qaba ummati ak mamma kay kanati gafisa tufufu kaba karana gatin gafa ta duru ummati oromo karana gatin gafa chukaba isanis debi san kennu kaban karana gatin taw kaba qawwe insaniachu asumarratti da bachu kaba chu makafan oromo ti namito ko duun kabu enyuma afan oromo enyuma oromo ti gati gafa te namito ko balanu ragawun kabu ammuman akana gat furmada ta barbachu amma makasan wantikuni nasise ilalajir jari official no video asbani one kind of defending go chuyal and less sodara ngake takado gogora kenya jedu takamaria neke sambebne ivamunu gora tribivna kunkuni no jedu wonnichum ti usluma ga fike sijir curriculum sun matan sayu kanafi abachu kaba immediately abachu kaba format it barbada mu kaban jeda kamti goti Ga selechu galatoma oto yero nutri batado fe kana jala tidemne yada heddutu kara ummatatis fajira garu kana sumatti golamna yada do fe kesa kanunse abbo Emmanuel wajino jetu kana kamza wario baratoni fi barsisoni biye kesa mormi sani agar sisu turajira ta kanjeruda oromon biye alasi biye kesa tu biye alajiru Mormisani embassy America nanno sani jirurati agarsi sudafi German Oromo bakka jiru hunduma akuma yero master plani sana ka e ambaso jinin kauturra jira kanjedu ya dolen hiddu kan yatani kega kesumota kenya ras lachu jawar Muhammadi kasmas Emmanuel raga heddu galato manjira kabajemtota dawottota kenya ga mari jijirama tartiba kubea fan oromo ratti agama me lalchise marin harav kopesne kan mangolamna oges technica
Farhan Abdul Salam akkasumas bilbila kaasuudhaan ticha guddata anis kan insi wajjin ture dajanee guutamaati qophii biraati walitti deebina hangasittu nagaan.